السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقال بريدو إلمان رومي كي سرتس سجلين كي سمبرك قبل ملتو رقم ده تكفى دي أدا سينا شيرو لي بقول أنا أروح بغنغان أفتر نورو سنينجر. Tun qabsoo fi qabsaa'ota dura hanga hangaluufuu ka'ee gara biyyaa mallaqa erguu qaba obboleewwan tiyyaa mallaqni argame gariin haa ergamu gootota Maqdishootti miidhamaa jiran saniif haa kennamu jedhee horiin ergi Sumaaliyaan baatee shilingii 500 nama hundaaf laatee ji'a tokko lamas ta'u namuu mindaa nyaatee abbaa mindaa taheera ittiin nyaatee dhugee ittiin daara baheera hafuura deeffatee namuu boqateera Haaji Huseen Suraa seenaa hojjeteera isaa fi abbaan anaajinaa jaalalaa qabu wal keessaa dubbatu wal keessaa lallabu walumaan ifaaju walumaan dadhabu seenaan isa kaanii kanaafis seenaadha sheenaan isa kaanii kanaallee sheenaadha gabaa tokko oolu gabaa tokko bitu akka haadaatitti wal harkisu malee harkisaniin citu kanaaf goota keessaanii seenaa gootaa himaa seenaa gootaa beeku ilmi gootaa cima qawwee raaqirraa Oromoof kenname namni 36 fiduuf ergame jaarraan abbaa gadaa faa dursanii ka'anii adaniin ga'anii otoo asin deebine adanii ba'anii abbaa anaajinaa faa erganis lammeessaa Maqdishoo ka'anii yoo ga'an Hargeysaa magaalaa Hargeysaa akka hin dabarre akka achi hin ceene daandiin sun hin jiru yeroof cufameera dubbiin jetti dhufe gurra isaanii seene kanas ta'ee sanii citeera dildilli kana gaafachuufis hin jiru bilbilli kana odoo yaaduu yaada buusee baasaa bakka irraa dhufetti uf duuban deebi'u biyyatti na kaasaa jedhee murteeffate galuuf gara biyyaa abbaan anaajinaa abbaan malaakiyyaa otoo diinaan lolee aariin bahin wanta manaa baheef bakkaan otoo hin gahin ergama qabsootii fi bahe malee biyyuu mana jirti yoomuu qalbiin tiyya warri biyya jiru lola keessa jira ani quban qabu fagaadheera biraa erga biraa bahee goottan san hin garre ka jiruuf ka du'e adda baaseen barre akka bunaatitti goottan san araada goota faana bu'ee falmachuu barbaada ani ofii kiyyaa Maqdishootti hin galu rakkoo biyya tiyyaa Maqdishoon hin falu jennaani jaalli isaa tokko yaada isaa fudhatus akka waliin galan mallaqni hin jiru ka ittiin imalan ani harkaa dhabus rabbiin narra qaba na dhaqqabi jennaan ammaa na dhaqqaba dubbiin nutti jaboo waaqattiin jabaatu daandiin nutti fagoo waaqattiin fagaatu jedhee waan amanuu fi waaqatti of kenne waan is nama waaqaatiin rakkadhuu hin jenne bakka yaade ga'uuf hanqattus birriinsa rabbitti ergattuu waan taateef sirriinsa abbaan anaajinaa yoomuu abdiin muratee kadhannaani kadhaan isaan turu of kennee kadhannaan gara rabbii kufee nama rabbiititti namni rabbii dhufee shilingii 6 kennee fi harkatti kafaltiin geejjibaa argamnaan bakkatti saniin yaabbatanii hanga toogoo callee warri gatii jira dandeenneen kafalle toogoo callee geennaan abdii turanii mana durbee kan tokkotti goranii nu bulchaa jennaani bulchanillee jamaa waan nyaata hin nyaannee fi hanga guyyaa lama ofirraa mulqannee shamizii fi surree sa'atiis baafannee marsinee gurgurree buskutallee taatu afaaniin jiifanna hafti geejjiba boruutiif dhiifanna jedhaa wayaa ofii warri nuuf gurguran maandisoota dhiigan qabsoo nuuf bu'uran mandeellota umrii fi Oromoof xumuran qabsoo kafanuudhaaf ofirraa mulqanii kafanuu fi garii qabsoo uwwisanii imaluudhaaf barii otoo qophaawanii poolisoon argitee waajjira poolisaatti halkaniin darbitee qabdee qorattullee warra beelli fixee abbaan malaakiyyaa malaan garaa lixee malaan garaa fixee jeneraal Waaqoo guutuu fi Haaji Isaaq Daadhii Tarree jecha dhageettanii gurra rasin baatee nu hoomaa jiraati yoo ka beektan taate mootummaa Somaaliyaatiin isaan sun hiriyaa isaantu dirqamaaf nu ergeera biyya nutti kennaniiti ergama olaanaa nuti qabsaa'ota nu lachuu waraana waraqaa eenyummaa kunooti ilaalaa jedhee itti laate Meejor Abdallaa Ali Ismaa'eel ka jedhu argitee poolisoonni naatee salaamtaa kennitee fi lafarraa ol kaatee
Qondaala ta'uu kee otuu dura barree silaa sin qoranu daangaa sitti tarree dhiifamanuuf godhaa nuu dhiisaa yaatiru nutu siniif guuta waan hanqatee jiru nama akkanaa kana namni ittiin boona ka isin gaggeessu nama siniif goona jedhanii bulchanii bariisaa kaasanii ulaa shakkan mara ofumaa baasanii eega miila jiraa jijjigoodhaan gahe biraa deebi'e gurbaanii gaggeessuudhaaf bahe ammas horii taatus hanqinni lammataa ofii odoon taane qabsuudhaaf kadhataa magaalaa Harargee hedduu qaxxaamuraa Haramayaa Awwadaa Dirree Galamsoo fi kan kana fakkaatan miilaan keessa muraa bakka itti dhiitetti Oromoota bira bulanii ba'anii gaafa laga guddaa saaqataa ga'anii jaalli isaa duubatti gadafee duubatti fagaatee kophee naa jijjiire kopheetu na nyaate naa jijjiirtu malee ani gadi ciisa jennaani kopheen si nyaate akkamiin na dhiisa yookiin baafadhu miilaan deemi malee kopheen miilan ta'u miila siif dabalee jedhee utuu qoosuu qoosaa qoosa se'ee utuu of duuba laaluu abbaan naajinaa laga waabee ce'e. Jaalli karaa dheeraa waliin qaxxaamuran malan taane malus of duuba deebi'ee maqdisootti galus abbaan anaajinaa hin teenne hin boqanne hin seenne golatti akka baala gaheen qawwee kennanii fi bobbaasan lolatti bakka hedduutti lolee alagaa unkuree lola guddaa hedduu milkiidhaan xumuree qooda leencaa bahaa qondaala ta'ullee odoo qeensi hin qabne nagahaan galullee gaafa lola laga dhaaree otoo diina danquu daraanqee taraaree rasaasni alagaa bakka hamaa dhahee qaama isaa uree muree keessa bahee miira gootummaatiin waan machaa'ee tureef ibidda qaama isaa keessa seenee ureef otoo gatii laanne otoo quban qabne otoo qubni isaa dhukaasuun dadhabne diida dhahuu malee dhahamuu isaan garree diida dhiigsuu malee akka dhiigan barre walitti otoo jiruu utaalee galda'ee dhiigni isarra yaa'ee jigee dhangala'ee isa jala yaanaani gadi laalee baree akka ilmeen diinaa nafa isaatti. Inshallah boyotti fufna gara xumuraa deemna guyyaa lama caalan turna fakkaate inshallah seenaa bareeda walitti dhaatii inshallah caqasa qabsoon karaa kana dhufte malee interneetaanii miti jechuudha inshallah gootuwwan hedduu yoo rabbi taate seensa irratti wal yaadachiifna seenaa isaanii isin caqasiifnee fidhu haa ta'u immoo akka yaadataniif kutaalee hundarraayyuu gootota jiraa warri qabsoo kana siin gahe salaamtaan dagan salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh warra naa dhuftan anaa warri weelkaam hundi keessanuu baga nagaan dhuftan anaa dhufu isiniin jedha akaalee babbareedduu ilmaan Oromoo sheer gochoon nagatina inshallah gaari akkuma beeknu kan mata duree keenyaan hunduun beektanii mata dureen kiyyaa qaa'innu haqa haadhaaf abbaati jechuudha rabbiin nama haqa haadhaaf abbaatiin dhaabbatee milkaa'u anallee isillee rabbiin haa godhu hunda keenyaa warra agartee milkaa'u milkiin haadha abbaan milkaa'u yookaan hongoo jechuudha namni haadha abbaan hin milkaa'in namni haqa haadha abbaan guutiin honga'u duniyaallee akiraallee jechuudha asirratti zoriillee qabaatu umriillee dheeratu salphina galgalli isaa akiraa duniyaatti illee jechuudha rabbi warra irraa nu godhini haqa haadha abbaa keessaniitiin dhaabbadha kan biraa deemanii magfiraa kadha isaan maqaa isaanii sadaqadha jaalallee isaanii dubbisa gargaara inshallah eega kana jenneen duubatti ummata addunyaa keessatti dararamu hundaayyuu kan gartee addunyaa jiru ilma namaa kamuu jechuudha amantii fedhe haa qabaatu saba fedhe haa ta'u yeroo du'aa godhattan inshallah du'aa hin dagatina karakkate akka rakkoo bahu ka dhibame akka fayyu ka hidhame akka hiikamu ka cinqi keessa hundaa jechuudha zaalima akka rabbi namarraa qabu yaa rabbi gartee zaalima nurraa qabu ka khayri isaa feete qajeelchi khayri isaan feene yaa rabbi gartee malatti nurraa dheechoon dagatina jechuudha zaalima akkasi keessaa bahan dhiiga namaa jigu lubbuu namaa baddu warra gartee roorroo warra dhiiga namaatiin daldaalu akkasitti du'aa itti godhan inshallah yoo malaayikaan jalaa nama jalaa aamiin jettee du'aayin sun maqbuul jechuudha rabbi warra irraa nu haa godhan allee isinillee inshallah gama duree kiyyaatis seena aabbichuun hin danda'amne afaan warraatiin aabbichuu altachaale homaa godhuu hin dandeettanii irraa bu'a kanarraa dubbannaa mata dureen kun ittaan suudhaan dhugaan kalee dubbachaa turre obbo Jawaar ufumaa akka killee dhagaandhaanitti dhahee lafa buuse jechuudha warri kalee qabsaa jiru alhamdulillah baa qabsoofne eenyummaa isaanii afaan ofiitiin bahanii dubbachaa jiran jechuudha kalee sallee jennee turre warri gartee osoo karaa deemu qabsoo dabalamee qabsaa ta'ee qabsoo irraa nu dhiibuudhaaf tattaafachaa ture wareegama nu itti kafalle irratti wareegama nu kafalchiisuuf deemaa turan majjeechaa maqaballeessi nu bira dabree maatii keenya ilmaan keenya waan hunda duulli guddaan baname jechuudha jawween tooftaalee hedduu jijjiire ajjeechaa ni dadhabee olola karaa maatii keenyaatii fi karaa gartee nu salphisuutti deebi jechuudha inshallah namni nama salphisuu fi salphata jechuudha galgalli isaa akka inni salphatu yoo toobatee deebi malee yoo haqa tana fudhate malee jechuudha nu dhiiga itti kafalle lafee itti cabsine wareegama qaqqaalii itti kafalle adda duriyyee nurra bobbaasee galgalaa ganama nurratti duulchisaa ture
nama gartee mul'ata tokkoof godhee dhokataan godhee nama waan beekne nu godhee qabsoo tana ta'uu fi godhee saa 24 dibbeetumaa ture. Alhamdulillah. Adda ammoo dhugaan sun guutuun osoo hin jaalatin afaan isaa irraallee baate warri kadheen waliin sirbullee dhugaa isaa gabbaasaa jiran. Walii galti dhiigni ilmaan Oromoo dhangala'ee jigeen afoo jechuudha. Wanni akka taphalaalan kanaan maqaa dhiiga namaatiin daldaaluun gatii nama kafalchiisa. Rabbi biratti illee nama biratti illee dhiigni namaa kabbaa fedhee haa ta'u. Haati agartee ilmaan Oromoo irraa dhumatte sun yaa Rabbi jechaa jirti. Kaadha dararamaa jiru. Kaadha agartee hadhallee kuun qurxummii nyaachaa jirtu. Kuun biyya namaatiin re'ee tiksu. Kuun maadamiin eeleedhaan mana namaa keessatti tumtu. Hundinuu yaa Rabbi jechaa jira. Hedduun namaa maqaa namticha kanaa biyyaa bahe biyya namaa keessa salphachaa jira. Kaan allaattiin nyaate, kaan qurxummii nyaate. Kun hadhallee gartee salphatee garatti galullee dhabe waa takka harkaan qabu gandaa bahe mootummaa wal dhabe firaan wal dhabe diida keessa dhamuu jira jechuudha. Kana hundaa Rabbi lafa hangatu jazaa kana Rabbiin ni deebisa. Kanallee waliin ilaalla inshaallah. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu waggaalee babbareedduu ilmaan Oromoodhaa dhaabbichuun hin danda'amne. Mata duree bareedduu harkaa isinii qaba. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad Aliidhaa hin danda'amne. Maaliidhaan dippiloomaasiidhaan addunyaa mataa raasee jira. Firoottan biyya tanaa kan Itoophiyaa horachuudhaan biyyoota addunyaa guutuuyyuu hawatee jira. Itoophiyaa keessatti ammoo diinonni isaa xiqqaa guddaan keessaayyuu Oromoon saa 24 irra rooristellee fonqolcha mootummaa ajjeechaa isaa salphisuu isaa diqqeenna isaa Oromoo salphisuuf isa ajjeesuu qabna achi kaasuu qabna jedhanii saa 24 dalagan. Wallaahi Rabbiin kuni abbaa haqaati abbaa dhugaati dhugaa arga Rabbiin kun. Warri isa salphisuu deeme hunduu ni salphate. Warri isa diqqeesse hunduu ni diqqaate. Warri isa baqataa godhe hunduu baqataa ta'e. Warri gartee isa ajjeesuu deeme guutuun ni du'e. Warri gartee isa maatii isaa salphise guutuun galgala salphachaa jira. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad Ali nama namni mataa irra baatee deemuun akka ilma namaatti nama agarre keessaa hayyuu beekaa jabaa jagna kamalaawwaa dalagu abbaa obsaa ka waan hundayyuu Rabbii wal bira kenneef. Rabbiin kun nama garii gartee jagnummaa kenneefi jaahila godha. Garii ammoo jaahila godhee jagnummaa kennaafi. Garii ammoo gartee zaalima godha. Onni illee kenneefi hayyummaa illee kenneefi. Uumaan hir'isa Rabbiin kun. Alhamdulillah agarratti agarre nama kana jechuudha. Takkatti irraa irratti jira isiillee Rabbi haa guutuuf. Hin beektan isiillee maqaan dhoofsina. Kana irraa kana fi namni kun diinni kalee isa abaaru keessaayyuu warri gartee nafxanyoonni sobanii kaleessa maqaa biraatiin deemaa turan hadha hundi isaanii dhugaa isaa gabbanii dubbachaa jiran jagna waan sodaan keessaayyuu naannoo Amaaraa haga dhaquu marraa lammataa dhaqee dhaabbichuun hedduu boojee jechuu gandasan. Maaliini wanni itti maniif yeroo argan adda adda nama waan sodaan nama haqaati kana maddaan hin qoonne Oromoo ol qabee Amaara gaqqabaa eegaa turan Oromoo ol qabee sabaa sablammoota gaqqabaa eegaa turan. Kaan ajjeesee kaan hidhee akka fedhe godhanii eegaa turan akka waraana qabuuf dandeettii qabuuf waan hunda qabuuf silaadha namni fixuu isaa jechuudha. Garuu maqaa isaatiin ilmaan Oromoo fixaa jiran saba sablammoota fixaa jiran saa 24 doolaraan ilmaan Itoophiyaa ol ficcisiisaa jiran walirra olola oofsaa jiran dharaa dhugaa gartanii guyyaa irraa fudhanii poost godhan. Osoo akkasii jiru muummichi ministeeraa akkuma argaa jirtan kanatti tokko karaa Raashiyaatiin hadhallee meeshaan misaayilii tokko kan gartee farra qilleensaa yookaan ammoo humna qilleensaa kan AS 400 jedhan Itoophiyaan hadhallee hidhattee Ijiptii fi diinota keessaatiif alaa ammallee rifachiiste jechuudha. Meeshaan kun meeshaa guddaa addunyaan dinqisiifattu Itoophiyaan guyyaa irraa teknooloojiidhaan meeshaalee raadaraa fi akkasuma warroota humna qilleensaa farraa warra humna qilleensaa ta'an misaayilotaa ta'an kan gartee ofirraa ittisaniif akkasuma gartee ofirraallee deebi'anii dha'uudhaan yookaan ammoo arguudhaan dursanii diina basaasuudhaan diina addaan baafatanii diina sangoosadhaanii meeshaalee raadaraaf kennuudhaan information yookaan odeessa tiraa kennuudhaan diina akkaataa itti barbadeessan kaan addas bifa haarawaan Itoophiyaa yeroo kana hidhattutti addunyaan ajaa'ibuudhaan Itoophiyaan sadarkaa kanatti teknooloojii guddaa biyyoonni guddatan akka Raashiyaa, Chaayinaan, Ameerikaan fa'aatti hidhatan akkamitti hidhatte kan jiru osoo isaan dinqisiifachaa jiranii addallee dhaabbichuun galgala kana waan diina rifachiisuu fi fira gammachiisuu galgaluma kana biraan gane jechuudha. Akkuma illee poost ni godhe namoonni hedduus poost godhanitti ministeerri muummichi Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad Aliidhaa warra bakka buutota kan ammoo paarlaamaa irraa wajjin akkuma isin argaa jirtan kanatti bashannanu jira jechuudha. Isaan wajjin simannaa godheetiin gara mariitti seenan wadduun namni dinqisiisuuf ajaa'ibsiisu maal irratti akkamitti biyya Iraan fakkaattu irraa yeroo ammatti akkuma argaa jirtanitti biyya Nukireen hidhattee namee kaleef deengaddarraa biyya gartee addunyaa keessa sodaatamtu taatee gabbaatee jirti jechuudha. Itoophiyaan sadarkaa san maaltu isii fide namoonni hedduun Iraan wajjin dubbachuun akka addunyaan ni sodaatan jechuudha. Mootummoonni addunyaa guutuun yoo hayyaman malee biyya Iraan fakkaattu dubbisuun baay'ee jajjabdu dhaabbichuun garuu kanaaf isa jaan qaban jechuudha. Maaliif biyyi Itoophiyaadhaa biyya kaleessa gartee waan hundarraayyuu ala taate biyya hiyyummaan beekamtu biyya lolaan beekamtu biyya gartee wallaalinaan beekamtu jechuudha. Waa sadiin beekamti Itoophiyaan tokko biyya uummanni isii wallaalaadha lammata biyya hiyyeetti sadaffaan biyya lolaatti jechuudha Itoophiyaan. Biyya namni waa takka keessan kaayan
itti fayyadamoo taate malee. Dhuga akkasuma turte. Biyya beelaa turte. Biyya lolaa turte. Biyya wallaalaa turte jechuudha. Kana yoo jedhe uummataa miti. Mootummoonni bulchaa wallaalaa turan hundi isaaniitu qawween dhufanii qawwee wal geggeessaa turan. Qawween uummata bulchaa turan. Amantii tokko, afaan tokko, aadaa tokko jechaa turan jechuudha. Hundi isaaniitu. Itoophiyaan hadha tokko. Mootummaan hadha biyya tana bulchu mootummaa amantiin kutaan gandaan naman qoon mootummaa uummataan filatame ka qawween hin dhufin mootummaa gartee ammallee biyyattii tana takalee beelaan beekamtu, talolaan beekamtu, wallaalinaan beekamtu, biyya beekumsaan beekamtu godhee lafa kaa'e. Maali kun ragaan akka gara taayitaa dhufeen Nobel Peace Prize argachuu namni kun waan biyyoonni meeqa waggaa meeqatti ifaajaan osoo gara barcumaa dhufu jiru muummichi ministeeraa fuudhuudhaan akkam kan jedhu yeroodhaan akkanaa jedhee jechuudha ilmi Oromoodha. Nuti warroota kalandarii qabu, heera qabu, seera qabu, addunyaa gaafa Ameerikaan faallee hin jirre biyya warra ture Itoophiyaa biyyaadhaan kan jedhu ifatti mirkaneessee lafa kaa'ee jechuudha. Kana qofaa miti. Itoophiyaan dachii kiristaanaatiin beekamti. Lakki dachii kiristaanaatiin miti. Dachii musliimaa, dachii kiristaanaa, dachii protestaantii, dachii waaqeffataa amantii shanan gurdoo jirtu diidan lafa gakkaa'ee jechuudha. Anuu jedhe jechuudha abbichuun akkuma isin agartan sanitti Nobel Peace Prize irratti maatii musliimaa keessaa dhufe. Maatii aadaa qabu akka Oromootti illee amantiitti nama quraana qara'ee jedheen jechuudha. Bakka tanatti garaa battalaqa nama godhe. Duulli guddaan gaafa kana baname jechuudha. Osoo isaan kana morman Nobel Peace Prize irraa deebisna jedhan badhaasota yoo diqqaate 5-6 addunyaa keessaa fuudhee abbichuun. Addallee addunyaa keessatti warra magaalaa misoomsee magaalaalee biyyattii addunyaa keessatti filatamtuu taate keessa Itoophiyaa yookaan ammoo Finfinnee godhee hiriirsuudhaan ammas badhaasaaf qopheeffamee jiru jechuudha. World Food Itoophiyaan biyya kaleessa gartee beelaan beekamtu har'a biyya nyaataan uf dandeetti jechuudhaan World Food yookaan ammoo warri waldaa nyaataa addunyaadhaa muummicha ministeeraa badhaasee jechuudha. Afrikaan ni badhaaste jechuudha. Waan hedduun abbichuun kan Nobel Peace Prize itti aansee badhaasolee yookaan ammoo geebolee hedduu waajiraa yookaan ammoo biyyattii tanaa fi guuranii nu galanii jechuudha. Osoo kafan faluu ka horaa jiran jechuudha. Kanaaf ilmaan Oromoodhaa namni kun hin danda'amne waa hedduu irratti dalagame. Ajjeechaan, fonqolchi, maqaballeessiin, duulli diinagdee, duulli gartee dharaa, kan gosaa, kan amantii wanni irratti hin ta'in hin jiru jechuudha. Garuu ni jabeessa. Dhiira gaafa gartee uleen ati dhoofte dhiirti jabaachaa deemti jechuudha. Humna godhatti, daran morkatti, qeerransa eegeen qabanii qaban gadi hin dhiisanii jedhe. Muummichi ministeeraatti qophaa'ee waan dhufeef kana hundaayyuu bakka takka hin kennine jechuudha. Boochisuu malee, salphisuu malee, diqqeessuu malee. Dhagaa isaan itti darbatan fuudhee biyyaan ijaare muummichi ministeeraa. Dhagaa isaan ittiin wofan yookaan ittiin guuran isa gargaare jechuudha. Maaliin biyyaan ijaare? Tokko obsee bira taruudhaan. Warroonni inni ajjeesuu barbaadan ilmaan Oromoo sabaa sablammoota ficcisiisuu barbaadan mootummaa fixuu osoo hin taane mootummaa callisee bira dabru. Osoo argu akka nama nagarree, osoo beeku akka nama hin beekne deemeetiin keessa tankaarfatu ta'ee warri kalee girrisaan naannoo Amaaraatiif Tigraay yookaan Oromoodhaa kan girrisee warroota murtaa'ee jala ka'anii biyya tana diiguuf deeman ofumaa deebi'anii qaana'anii uummanni argee diinaafira dabaafatee mootummaan kun mootummaa isaanii ta'uu argee nagaa barbaannaa warri qawwee fuutanillee galaa paartiin siyaasaallee nurraa deemaa jedhanii jechuudha. Addas kanaaf hedduun namaa gartee biyyattii tana keessatti dhama'aa jiran biyya Awurooppaa deemanii hundi paartiin siyaasaa Itoophiyaa keessa jiran mormitoota warri jedhanii silaa akka Oromootti eegan akka nafxanyaatti eegan eessa jiran Awurooppaa yookaan Ameerikaa jiran jechuudha. Yookaan Jarmanii wal argan, yookaan Ameerikaa wal argan, yookaan UK wal argan, yookaan Keeniyaa wal argan, yookaan Ijiptii wal argan jechuudha. Yookaan Eertiraa wal argan. Maraammartoo jedhaniin maraammartoo akka loon banjii nyaate yookaan ati mataa dhooftee yookaan nama ingirdaada nyaate lafti marteen jechuudha. Kana qofatti nama kitaabolee yeroo tokko kataban yeroo tokko gabbanii ibsa godhan duulli dalagamaan jira. Kabiraati miti. Gaashee Lammaa Magarsaallee gabbahee anillee calliseen taa'u siyaasaan Itoophiyaa keessaa xaxamtu warra biyya bulchaa jiran kunniin kijibduu kan jedhuun gabbahee jechuudha. Dursinee itti himaa turre. Innillee waa kutaa laakka'ee bayyanatee deebi'a jechuudha. Kan beenne si haa kaa'u qaxxee jedhan jechuudha. Kan beenne si haa kaa'u qaxxee jedhan. Hundinuu eenyurratti duulan dhaabbichuu irratti ergamtoonni nafxanyootaa warri gartee sirna kalee deebisuu deeman amantii takka qofa hayyaman keessaayyuu obbo Lammaa Magarsaa beektan jechuudha. Nama amantii ortodoksii malee tabiraan jirtu jedhee ifatti sitti himu jechuudha. 100%. Keenya garuu jala shulshula jechuudha. Inni nama qaruu ta'edha. Jawaar Cifaa caalallee jechuudha. Jawaar Faatii faajanii waa fidanii akkasii waa digirii wayii fuudhee wallaalina san ofirraa baasee dhufuuf tattaafachaa ture jechuudha. Garuu lafti si dhiitee jirti jennaan. Akkasuma nafxanyoonni warri gartee waggaa dheeraadhaaf biyya tana bulchaa turan warri abboonni isaanii akaakayyoonni isaanii siyaasaa gubbaa turan laga takka bu'uu dadhaban. TPLF qawwee illee qabdu, baankii illee qabdu, taankii illee qabdu, jawaariin faa qabdu.
gadhaquu dadhabde jechuudha. Waliigalteen Jawaariif shanee faannoodha yookaan ammoo TPLF laga takkallee buudhamte. Fulbaana 30 duuba TPLF dhufee 4 kiiloo seena jedhee jawwee fi Liddatu Ayyaaluu fa'aatiin faarsaa turan jechuudha. Garuu fulbaana 30 duuba jara dhabame jechuudha. Akkasuma jenneen gaafas illee ni yaadattan. Fulbaana 30 duuba abbichuun jira isin ammoo jirtan jenneen jechuudha. Maaliif maal kan qaban? Ni kijiban. Mirqaananii haasan, farshoo dhuganii haasan, dubartichi qilfatanii haasan, uummata saamuu haasan, kiishoo fi gabbifachuu haasan, sabaaf dalaguu osoo hin taane sabarra dalagu keessaayyuu uummata Oromoo maqaa isaaniitiin waggaa 150 daldalamaa ture. Warri asiin dura qabsaa'e kan haqaa, kan qawwee dhaye, kan wareegama kafale, maatii wajjin guutuun isaaniitu kuun biyyee uffatanii, kuun biyya namaa keessatti umrii isaanii dhumatti hadha, manguddummaa kee jiranii, kuun biyya keessatti hadhas namaa gattanii jiraachaa jiran jechuudha. Hattuuf gantuun, ergamtuun warri afaan Oromoo baratan, maqaa Oromootiin daldalan, ilmaan Oromoo dhiigajjisanii, Oromoo boochisaa, akka isaan nagaan hin jiran, akka ilmaan isaanii hin baranne, akka hin qotanne, akka hin daldalan, kalee dalagaa turan ardhas itti fufamee dalagamaa jira jechuudha. Yoo Oromoon xiqqoo isiin nagaa argatte, akka Oromoon nagaan argan, akka hin qotan, akka hin bocan, akka hin daldalan, ijoolleen isaanii akka gartee namatti hin qixxoofneef sa'a 24 mardoo boo'icha ajjeechaa yookaan milishaa yookaan raayyaa ittisa biyyaa yookaan humna addaa yookaan abbichuu yookaan Adaanech yookaan Fiildi Maarshaal Biraanuu Juullaa yookaan Shimallis yookaan Yilmaa Mardaasaa ilmaan Oromoodhaa wal dhawaataan maqaa waamuun kaaniin gantuu jechaa kaaniin hattuu jechaa kaaniin booji'amaa jechaa ilmaan Oromoo xiqqeessaa akka ilmaan Oromoo illee walitti nyaatan ilmaan Oromoo yeroo dheeraadhaa fi walirra kakaasanii isaanuma isaaniin fixaa turan jechuudha. Amma garuu aduun isin dhiitee jirti jennaan. Kanaaf abbichuun hin danda'amne. Waggaa 6 guutuu duulli Oromoon irratti goote nafxanyaa miti. Abbaan feetee fudhu ka feetee lafa gannaqe. Namni abbichuu irratti waggaa 6 kana duule Oromoo hadhallee kan duraa jiru Oromoon. Maaliif Oromoo yoo jenne Oromoon ergamtu saba Oromootii miti kun. Warra maqaa Oromoo baatee deemu. Warri hadha abbichuu irratti duulu warri nama kana duraa dhabamsiisuuf isa mataa dha'ee yookaan fonqolcha mootummaatiin karaa irraa qabee nu nyaachuu deemu Oromoo salphina kaleessaatii deebisuu deemu Oromoo osoo hin taane warra maqaa Oromoo baafate afaan Oromoo dubbatu nu keessa guddate dhadhaa kennaaf damma kennaan midhaan kenna nyaatee nu keessa guddate ilmaan gartee isaan nu keessatti leenjisan isaan nu keessa barsiisantu deebi'ee nu nyaachuu deemu akkuma kalee Lijiyyaasuu nyaatan akkuma kaleessa Jeneraal Taaddasaa Birruu nyaatan akkuma guutuuwwan keenya wal dhawaataan kalee takka takkaan nyaatan kaawwan salphisanii kaaniin Somaalee jedhanii kaaniin Araba jedhanii kaaniin gartee ganda tokko galchanii ilmaan Oromoo akka hin bilisoomne godhan. Uummanni Oromoo gaafa uummanni Baalee ka'ee bilisooma silaa garuu kan dhorke ni beektan hundi keessanuu jechuudha. Silaa uummanni Oromoo gaafa Lijiyyaasuun dhufe bilisooma. Akkasuma guutuun hin geene kan godhe eenyu warroota akka Hadha Jawaarii kana jechuudha. Hadha Jawaartu jira kalee eenyutu jira Leencoo Lataatu jira. Leencoo Lataa haga fedha dhabba harti kanaa deeggaru dhugaanii dubbanna jechuudha. Dhugaanii dubbanna gara deebuu dhabee dulloomee deebi'e jaarsi malee Oromoo yaadee yookaan lakki taranaa wayya jedheen dhufne ni dulloomee hadha harkaa buute gara deebuu dhabe hin salphate galgalaan maqaa of hin balleessu homaa wanni an deemaa ni jiru garuu hin geettu jedhee yoo danda'e abbichuu jira taa'ee biyya diiga jedhee dhufe jechuudha. Dhugaa walitti himna jagna hedduu nyaatee jira goota hedduu nyaatee jira. Leencoon diqqaan kaadha dhufe eenyu Jawaar Mahammad jechuudha. Leencoo Lataa Jawaar caalaa jagna Jawaar caalaa hayyu akka Oromoo nu agarre keessatti namni nu agarre jechuudha. Haga beenu keessatti Leencoo Lataati. Leencoo Lataa nama kitaabni torbaaniin baay'aa fi ture. Ni beektan akka Afrikaatti afaan Ingiliffaa waa hundaan jechuudha. Yoo dubbatu hayyummaa isaa beekumtii addunyaa keessa qabu addunyaa guutuu keessatti garuu sun guutuun kan fayyadamaa ture Oromoo qotee awwaaluuf Oromoo gabrummaa jalaa kan baaneef haga afaan tokko amantii tokko aadaa tokko deebuuf ilmaan Oromoodhaa ficcisiisaa ture jechuudha. Yeroo dubbannu nadhii gammadaa na duraa dubbata namni mul'ata namni nadhii gammadaa nyaate Oromoo sodaattuu taate malee Leencoo Lataati. Dhugaa saba kakkooti Daawud Ibsaati. Warra kana qabdee Oromoon eekaa warri irraa dhalline kun fakkaa dhiirti nu keessaa dhumatte adda dhiiran qabnu malee silaa bakka gartee lafee isaallee ta'u ni argannaa jechuudha. Nadhii gammadaa ifatti kan nyaate isa jechuudha. Hadha Jawaar Mahammad illee jagna Oromoo keessaa bahe kana hayyuu Oromoo keessaa bahe kana beekaa keenya kana ka addunyaa keessatti uummata Oromoo mul'isee uummata Itoophiyaa mul'isee Itoophiyaan eenyu akka taate biyya qabaattu biyya hayyuu biyya jagnaa ta'u biyya beelaan himan osoo hin taane biyya qabeenyaan himan badhaatu tana tarabbiin badhaase tana oofan nama ol qabe kana nyaachuuf sa'a 24 dhamaa jechuudha. Maqaa isaa balleessee xiqqeessee haati isaa qabri jalaan baane abbaan jalaa qabritti hin baane duriyyee of jalatti ijaaree warra isa fakkaatu maxxee warra alaa dhufe baandaa ijaaruudhaan biyyattii tana qoraasuudhaa fi sa'a 24 dhallee miila nafxanyootaa ta'ee gwaantii nafxanyootaa ta'ee
sa'a 24 dalagaa jechuudha. Kanaaf nu dhabamsiisuuf sa'a 24 ammallee duriyyee nurratti ijaaree horii guursise gabbee akka dhiiraa nu dura dubbachuu hin danda'u maqaa nu dhahuu hin danda'u duuba deemee akka dubartiititti Starbucks jala taa'ee nu hamataa jechuudha. Kanaafuu ilmaan Oromoodhaa gabaabdumatti wanni kan dandeenye maali? Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad Aliidhaa hin danda'amne gabaabatti. Maaliif biyyoonni guddatan akkuma argaa jirtan biyya akka Iraanii, biyya akka Raashaa, biyya akka Turkii, biyya akka Faransaay biyyoonni gurguddoon dhufanii dhaabbichuun itti dhaquu osoo hin taane dhufanii hadha maal si gargaara? Maal barbaadda? Maaliif si cinaa dhaabbanna jedhanii jechuudha. Maaliif gara Itoophiyaan deemaa jirtu argaa jiran? Gara Itoophiyaan deemaa jirtu biyyattiin tun biyya gaanfa Afrikaa kana keessatti biyya hundaanuu jechuun murteessituu ta'uu namoonni beekaa duraanillee hadha abbaa argattee uummanni Kuushitik, uummanni guddaan, uummanni Oromoo Afrikaa keessatti uummanni guddaan, sabni guddaan taayitaa dhufuun biyya kana lamuu akka Oromoo harkaan ba'an biyyi tun akka lamuu gartee abbaa biyyaa taatee itti fuftu uf qofaa miti Afrikaa kana guutuu akka isin jijjiirtuu dandeettu dhibbaa dhibbatti hadha hayyuun tokkochi keessaa bahe hayyuun kumaatamni Oromoo keessaa akka gabba'u beekanii addunyaan hariiroo waliin hidhatanii dalaguuf dhufan jechuudha. Osoo isin nama kana irratti shira daladdan osoo halkanii guyyaa isa dhabamsiisu maqaa balleessu yaatan osoo namuu gungu hadha hedduun keessan ni beeyna osoo inni hin tuunis ajjeesaa jirtan. Boru angoo irraa bu'aa dhiise. Boru kan dhufu waliin deemna. Barri isaa dhumate jedha namni gariin jechuudha. Akkasii bara. Abbichuu barri isaanii dhumata. Umrii angoo irra hin taa'u. Garuu ilmaan Oromoo, ilmaan sabaa sablammootaa, ilmaan Itoophiyaa warra biyyattii jedhu kasammuu dhoqqee paartii siyaasaa kamiinuu cuuphamin kannaaf osoo hin taane dhugaa jirtu saniif egeree ilmaan isaatiif seenaa dalagachuu deeman ilmaan Itoophiyaadhaa ijaaruuf jira jechuudha ministeera. Abbichuu miliyoneroota ijaaruuf jira. Wannan isinii muudu barbaada akka jiru. Akka isin laaltan saniiti. Akka nafxanyootaa fi Oromoon nafxanyoonni nu keessa jirtu halkanii guyyaa olii gaffiidee dibbee tumtuu miti. Akka isin yaaddan sanii miti dubbiin faallaa. Faallaa. Wanni tuffatee bira tabreef jawwee nafxanyoota guutuu. Umalla akka Oromoon bira dabreen maali? Paaspooraan Itoophiyaa olii gayyaati martu maaliif? Haa arguu man eenyu akka ta'an. Homaar kan qaban kan. Harcaasaa deemaa jiran gartee akka faranjiin baatti liinkii godhaa jiran. Dhimmisu jira guyyaa irraa gartee akka nama kuntaala xaafii jissee sanuu gartee xaafii ati waraante yeroo takkatti hedduu keessaa jiddee jechuudha. Eenyummaa jara dandeettii jarri qabdu. Uummanni dammaquu jira. Maal harkaanaa qabdame maal hin deemne maal nuu goote. Rifachuu jira. Yeroo akkana dubbadhu jawaari qaata surree keessa dhumachaa jiranii beekan. Haasaa kiyya kana qofaan. Maaliif ubbee kakaa? Warri jala yaa'ee dibbee dha'u hin beektan jawaariin eenyu akka ta'e. Nu jawaariin ni beeknu eenyu akka ta'e. Maal akka harkaa qabu. Ammoo alhamdulillah itti gadhuuf naasan dhufee dubbateera kanaafi abbichuun hin danda'amne jechuudha. Gartee namni abbichuu laalee killee dhagaa buute ta'ee jira jechuudha. Killee dhagaa ofumaatti buute gartee. Dhagaan ittiin buune bara. Killee man dhagaa bu'e gangalatee. Akka yaade jawaarillee isinillee yaaddan maali? Waan nu lafeetti cabsine dhiigatti jissine horii gabatti kafalle dhiirti kalee dabartee salphamat dhiifnee amma warra nu gurguratutti uummata keenya dhiifna seetanii eddanii hin jiru taphni akkasii. Manaa bahee manatti hin deebi'u garaa bahee garatti hin deebi'u tokkochi faayuu deetteedha jechuudha. Ni daladdanii paartii siyaasaa jawaarfaati. Kaamun koottaa akka dinta wayyaalee gara Itoophiyaa. Du'i kaatu ummataaf. Ekkasii kootu ummataaf du'i ummata dura deemu. Jecha akkasii ni bitakaa Jawaar Mohaammed amma itti gad dhufu jira. Tamaragaa ofii bayyaa dhufi. Himsalf anaa miti. Mataa ofiitii namni qabsaan tokko maal akka ta'e ofuma dubbate harkaa akkuma harkaa dhimmise. Dhimmisu beektanii isin harkaa dhimmiste jechuudha. Tas harkaa buute na fakkaata. Amma yoo na bu'u jira. Na argatee yoo na mataa ofii akka ofii jechuun jiraachuu seegalii. Gaaf tokko jedhan karaa wannaa kana yaanii karaa ijoollee hedduu isaatti naa hime gaafa Harargee deeman. Abbookaa gurbaan sun dhukkee sirraa kaasaa jedhan. Abboota kanarraa dhiisaa jedhan. Yoo xiqqoo jedhan telefoona bareedina caqasaa jedhan bultuusii wannaa haata wannaa gurra kaatee jirri. Ijoolleen taphalaatii mire jennaan maal Jawaar akkana jettu maa caqaftaree jennaan lakkaa kaa'ima taa'uu jedheen yeroo duraa galee laala jechuudha. Maaliif? Wannummaan itti duulli nurra banee maaliif ol beeyna kaa jechuudha. Bakkan oolle jedha bar Jawaar. Bakkan oolle jedha. Yeroo garii waan jedhu beektaa fayyaaliyyuuf dura teessee. Qabsoo Oromoo kana Somaaleen buune ka Somaaleen bu'e nu abbaa. Jale ka Somaaleen buunu bakka hundaan naannoofne si jedhe bakka dhiirti seentu maraan seenne bara. Leenci gaara bu'ee bahee corroqa itti dhugee fincaan itti dhugee qocaa itti nyaate nu abbaa.
Oromummaa si barsiifne eenyu himataa bara. Abaa'ootu na barsiisee jedha Oromummaa. Ammoo isa illee dhugaa afarratti amma kurribaan. Qeessin na barsiisee afaan Amaariffaa jedhee jechuudha. Himaan turre nu qara. Hadda gad afarratti jawween. Ni beeyna kan barkalee jenne eenyu barsiisee jawaan isin jechaa ture Mustafaan hadha ofii himatee jechuudha. Inni qeessi nu yaastamaarenya Amaarenya badam ichilaaloo hadda gartee gurbaa inni bira taa'e. Namni qeessiin barsiiste. Ni beekna bara qeessii yoo jennee warroota amantii tuquufi miti. Ortodoksiin siyaasaa barsiiste all of them ergamtoota warra Oromoo fi uummata musliimaa balleessuudhaaf barate jechuudha. Kana abbaan feete waan feete naan jedhi uuma feete fiti. Ragaa isinii finna kaa. Ragaa isinii finna. Silee ragaa wajjin haasoof nammaachuu waan haasofne jechuudha. Haayile Sillaasee keessan maal akka jedhame bara dargii qofa wanni sun hanqattee osoo xiixanillee barumsaan sunillee waan birii miti jechuudha. Mangistuu Haayile Maariyaamtu xiqqoo isii waa jijjiire jechuudha. Mallas gaafa dhufe vaayirasii dheessa seene jedhe Arsii fi Baalee fi Harargee seene jedhe vaayirasii seenee kutee sunillee jechuudha. Amma isin gad dhufa jawween faatiin lama saniin dhufte. Karama ilmi karama abbaan deemaa uummata keenya Harargee Arsii Baalee keessa maqaa amantiitiin duula guddaa banaa jiranii kanallee isin tuqe kanallee isin gad dhufa jechuudha. Kolkollee jaan sheemeen biroodha. Osoo haga keessan beektan dhiira jalan deemina. Dhiira jalan deemina. Akka keenya gabbaatanii akkana gooneettanii dubbachuu hin dandeettan. Oromoon ta'uun keessanuu shakkii isinirraa qabna. Jalqaba amma bar yoo gad dhufne Oromoo ta'uu keessanuu dura as baay'ee qofa dhaadhaa akka kennatti. Abbaa torba himachuun abbaa torba Mustafaan jennaan takka abbaa torba ni manne Jawaar Maamad. Abbaa torba kitaaba irra barreessee jechuudha. Gosa hin qabdu gosti meetii jennaan gosa katabe. Saniin meetii abbeeraan kan kee. Ilmaan abbeerota keetii fidi. Nama gosa kiyya Jawaar jedhu tokko nu as fidi. Yoo ati akkasii barbaadde jechuudha. Qotuun barbaadne maaliif wata akka nu oolchitu hin godaansiftu. Gosa kiyya ilma abbeeraa kiyyaati akkan arsii fidi. Dhummuggaa irraa nu harkaa mucaattee kun jinni galte abbaa. Qabsoon Oromoo akkas ta'e mika ta'u Oromoo qulqulluu qoma dhaatee gabbee Oromoo namni qabsaa'u ilma gudeedaa Oromoo qofaa jechuudha. Namni saba kanaaf quuqame jedhee hangabba'u. Kanaan alatti gartee nu shawwataa gamaa gamana deemaa Oromoof qabsaa'ee quuqame akkamis amannee seera deemna dhiiga ilmaan nama gannaqsiisaa. Gaarii qabxii jawweetitti taannaa jechuu amma seenna dhiifama. Amma dubbiin bakka gartanii face to face walitti qabsoo nu danda'e jechuudha. 6 waggaa tokko political science odoo baradhu seenaa uummata gurraacha amma yeroo hin dhaaba'u nam 2006 waggaa tokko political science odoo baradhu seenaa uummata gurraacha amma yeroo hin dhaaba'u nam Maana darbuun eegamee kun na darbu jira kabiraas ni ilaala. Yaani kufuun deemtuu jee irraa dheediteetu hoggaa jarri jijjiiramtu nu dura biyya dhaqe. Dura isinii sanaaf folchaa. Dhaqee maal godhe? Viidiyoon na darbe ofirraa. Gari mootummaa seenee murna biraatiin Atakaaroo jaarmaa keessa asii ture san biyya galfatanii work. Street work qofa osoo hin taane brain work uffisan. Rakkoo irraan qabu seenaa. Anumatti hima beeka akkatti qabu teessoo qeerroo gurmeessanii. Okay, asmarraa dhagaame. Anumatti hima beeka akkatti qabu teessoo qeerroo gurmeessanii qeerroo ijaaranii akkatti wayyaanii uffisan. Rakkoo irraan qabu seenaa wal saamurraa ajaan qaban. Garuu hojiin qabsoo qeerroon godhame street work qofa osoo hin taane brain work. Qabsoo nagaa inni itti seene akka carraatti seene kitaaba keessa gartee jirta. Qabsoo itti yaadee itti qophaa'ee osoo hin taane akka tasaa itti seene jedhe. Akka tasaa itti seene jedhe. Qabsoo akka tasaa itti seene Ibaroo akkam kwa Oromoo beektanis ilmaan Oromoo kana lafuma ol kaateeti akka naa goonu dhiiga namaa lubbuu namaa gartee tasa. Ribumaa ol kaateetumaan Homa daabboo shaayii dhudhuuf karaa deemtu Oromoo tan walitti haa qabu facaate haalolchiisu jedhee ka'eechu Jawaar. Isa himaara kitaaba dhagaa dubbisaa dha. 2005 Stanford dhufe.
5 2006 waggaa tokko political science odoo baradhu seenaa uummata gurraacha Ameerikaa. Meeqa ofirraa darbaa wanni kuni peejii onnaa jala siinaa kana uffolchaa peejii Kadiiroo jala siinaa kana uffolchaa. Gaafita kana gaafataa artan namni mucaa asumatti dhiifama isin jalaa dhaabatti isin deebi'a. Namoonni karaa shanan mucaa kadhanii rashanan irraa namni hedduu na gaafatanii jawweellee poostii godhee kana qofaa miti dubartii ho'i boottullee hedduu poostii godha. Ilmaan Oromoo waa isin karaa kanatti. Akkasiif elemooni Kadiiroo elemoo irratti isin qopheessa waan kanarraa kaastan. Namni sun rashaname akka badan rashaname. Waan hama fokkataa. Isa qofaa miti bakka hunda kaleessa illee isin tuqee jira waan kana. Warri mana jalaa diigamee boollee as keessas ni jirtanii namni bilbiltanii abboolee tanaan nu galee nutu qabsaa'utuma deeggartootuma mootummaa kanaati ibaluu iftanii namni hedduu na gaafatanii jirtan. Jira ni jira. Waan naa gootan waa tokko isin gaafadha dhiifama. Mee waan kana qulqulleessee warri dhimmi ilaalu arguu danda'a guyyaa gabaabduu keessa guyyaa 3-4 keessatti argee deebiin deebi'a jechuudha. Tokko kana ajjeefamuu sun waa tokko naaf fudhaa dhiifamallee naa godha. Raayyaan ittisa biyyaallee ajjeesu. Miilishaalleen ajjeeftu. Faannolleen ajjeestu. Shaneelleen ajjeesu. Warri amma ijaaran kunillee ajjeesu. Inshaallah. Namoota ajjeefame kana namni qabdan na dhagaa namni waan kana ragaa irraa qabdan guutuun namoonni qabdan laala dhagaa wanni kun dhiigni namaa kamu lubbuun namaa kabadu tokkollee deeggaru jechuudha. Abbaa fedhaa ta'u maaliif irraa gaafatamna? Boru yoo hadhatti deeggarre waan kana yookaan illee mootummaa deeggaraaf gaarii godhe mootummaan kun jenne lubbuun tamu abbaa fedhaa ta'u saba fedhe amantii fedhaa qabaatu. Lubbuun ajjeechaa haqan godhatin takkallee du'uun haqaa miti jechuudha. Kanuu baasanii yoom ajjeesanillee maatii dura baasanii rashanuun dha'uun dhorkamu. Heerri biyyaallee akka jedhaa mootummaan kunillee yoo kana godhu taate sun waluma gad dhufnaa jechuudha ilmaan Oromoo. Hadha waa waliin ilaalu. Nageenyi haa bu'u wannummaan tokko iyyinuufu as keessa waraana keessa gosa adda addaatu jira. Warra hadha mootummaa kana gargaree waraana keessa bakka hunda bakka mara jedha dhashirra. Sabaan naannoon wal ijaaree akka adda adda deemuu jira wanni kun. Kun hunduu hiree argate irratti mootummaa kana irratti duulli godhamaa jiru. Ijaaramee wanni deemaa jiru gara hundaan jechuudha. Kaabinee mootummaa hunda bakka hunda keessaa namoonni mootummaa kana irratti mallaqaan gosaan amantiidhaan duula guddaa godhaa jiran jechuudha. Rakkoon hin jiru miti. Ni jira. Namni ajjeefamaa jira argaa jirra. Akka ijoollee hin dandeenyu jechuudha. Garuu nuti hadha mootummaa deeggarraaf qabrii ta'e nan dhabu. Hundi keenya adda addaan gaafatamna. Namuu abbaa deeggarre kana irraa gaafatamna. Isin galee namuu hadhas gubbatti iyyinee galuu akkasii namni gadi noo. Rabbiin nu arguu jira. Waan nu dubbannu miti kan nu yaadnu quba qaba quluba keenya. Eenyutu ummataaf haqa saniif sa'a 24 iyyaa fi eenyutu gandaa fi hinaaffaa fi waan adda addaatiin ijaaramee deema Rabbi ni beekaa jechuudha. Kanaafuu inshaallah san anatu yoo Rabbi taate inshaallah waan deemaa jiru qulqullu ana qabadhee isin dhufaan. Maaliin kallattii warra dhimmi ilaalu waan argu anatu gaafate wanni deemaa jiru kun maaliif oduu qulqulluu isin kamanaati manoota diigamaa jiru. Haala gartee hojiin barbaadamuu karaan fa'aa irra dhufee cabuu adda addaa ni jira jechuudha. Akka inni itti quba qabu manoonni karaan gubbaa dhufe manoota 1000tu biyya keessatti diigamaa jira ka karaan dhufe jechuudha. Ka seera waraqaa qabu bakka kennamaaf kaasaan qabdan. Ka ammoo gartee waan biraatii barbaadamu kun kaasaallee qaba fakkeenyaaf yoo bakki paarkii faa ta'u waa irra ijaaruuf haa ta'u barbaadame haala biraatii yoo ta'e sun guutuun isaatu biloog godhadheeti dilee godhe amma deebi'aa godhaa tokkotu jecha badduu katabee asitti. Eenyu sun gartee kaasaallee ni kennama garuu ilmaan Oromoo irra dhageettan haga waan kana qulqulleeffadhee isinii dhufuufan waan tokko isinii hima. Yoo hadha baanii iyyine jennee fuuneetiin gartee warroota hadha biyya diiguu deemu kan akka inni ofuma miina malee mootummaa miinuu quba qabaadha. Rakkoo jirtu uummata keenyallee kaman irraa diigamullee rakkoon ni jira ni jira. Bakka hunda keessa rakkoo jira. Irra deebi'ee isin tuqu. Uummanni miidhamaa jira miidhamaa jira. Eenyuun miidhaa jira gareen ijaaramee okay, sirraa baasee dhiisa deebii argadhe. Ni jira jechuudha. Ni jira. Garuu kun ka godhamu warri gartee kana mormuu barbaadan warroota bakka bu'oota uummataa caffee yookaan ammoo akkasii beekaniin bakka bu'oota ministeerota akkasii beekan namni keenya garii aanaa cufarraa godina cufarraa kutaa cufarraa mootummoota naannoo hundaa cufarraa bakka bu'anii dhufan.
muummichi ministeeraa dura taa'ee namni tokko akka du'u akka saamamu akka miidhamu hin hayyamnu maal daladdan gabbu'aa uummataa gaafadhaa jedhee galgala ganamatti jechuudha. Namni tokko hadha dhufee dubbachaa jiru hin jiru. Silaa taa'ee muummicha ministeeraati osoo muummichi ministeeraa waan kana gubbaa ajaja kennan yookaan mootummaan kun biyya diigaa jiraate akkami akkana nuun jettee uummata duratti akkana nuun jettaa ni gaafatan sila. Jira namni gaafatan jiru. Hedduun isaanii warra dhagartee bakka bu'ee dhufe kun warra nafxanyoota dalagu, warra Jawaar ergatu, warra Lidatu Ayyaanoo fa'aa ergatan, warra Shaabiyaan ergattu, warra Ijiptii ergattu, warra garaaf deemu. Kunniin funyaan butaan cabsaati nyaadhaa ajjeesa wal saamaa jedhee deemuu jira jechuudha. Kun yuunifoormiin uffatamee nama keenya ajjeefamaa ture. Kan ammaa ittiin seenu maasiyaa asiin dura ni yaadattanii Gujii keessa eegalame milishaa humna addaa naannoo Oromiyaa fakkeessanii yuunifoormii uffatanii uummata keenya fixaa turan. Mootummaa irratti uummata kaasuu finciloota adda addaa jechuudha. Ammallee naannoo hedduu keessatti kan dhawaman fakkeenyaaf amma Finfinnee keessatti diroonni maaliif bobba'e? Wanni lafa kaayame dalagame waan isin amanne dalagame jechuudha. Eenyu dalagaa jira kana? Warra adda mootummaa mormuu qofa miti harka alaattu keessa jira. Biyyoota guddatantu keessa jira. Itoophiyaan nama harkaa baate. Itoophiyaan biyya dunqaate ijji mataa baate biyya guddattee bara. Garam deemti maali waa Itoophiyaan qabdu beekan. Albuuda Itoophiyaan qabdu meeshaa feete Itoophiyaan nageenyi gabbuunaan addunyaa irratti meeshaa feete jechuudha. Meeshaa feete. Addunyaa kanarra kan addunyaan sodaatu ganamtaa dalagatti Itoophiyaan jechuudha. Kanaaf ijji mataa nama yaate baandaa keenya guutoolii qabanii hatta tikseeree illee addunyaan dubbisaa jirti. Waa godhuu dandeettanii jedhanii jechuudha. Kanaaf malli isaa 24 dalagamaa jiru Oromoo. Silee tana jechuudha. Kun dhagaa ilmaan Oromoo waa isinii maal? Dhagaa ani illee Oromoo ati illee Oromoo dhagaye. Dhagaa yartuu maaliin beekta yartuu? Yartuun si waliin qabsoo baatti. Yeroo madoofteef yeroo kabalamte yeroo beelofte si ganteeti diina galti. Akkas nutti hin ta'ina. Yartuun ta'e dhiira ta'a. Akka biraatti sooshaal miidiyaa akkatti isin tiruudhaan. Nuti Oromoo dhagaa. Hireen Itoophiyaa nu harka kuftee dhagaa Oromoo. Isin hin galuun nama hayyuu malee hin galtu dubbiintu. Nu harka kufte. Dhiirti yoo lolaaf walii baate bara yoo lolaaf waliin baate. Yaraa ofiillee dhiibaa duratti dhiibaa deemti ni bare. Kabalaa muka cirtee beekatumaa duratti oofan yaraa ofiillee. Yoo madaa'illee ni fuudhani. Yoo hatillee kijibillee. Hadha nuti bar Oromoon waliin galtuu biyya diigdii. Oromoon gartee Aramanii jechuun jagnummaa keenya nuyi mana. Aramanii jechuun beekta jagna hama afur dhaabbachuu hin danda'anii nuyi. Akka Oromoon hayyummaa waan hunda qabu ni beeka diinni keenya. Maaliif nu cabse waliin galtuu Aramaneedhaa gara jabeessa nama fitti jedhan. Oromoon akkasii namni akka Oromoo garaa laafu namni akka Oromoo hayyuu waa danda'u jiru dhaabbichuudhaaf nama kana tokko cabbar bakka dhaabbanni kan Itoophiyaa nuun ga'e Oromoo. Wanni amma iyyisiisee gamaa gamanaa bara kana fiigan kun tokkocha rabbi nu keessa kaayee kanatu gamanallee gamasillee nu daada'e lolaa yeroo kan koofdhaa takka hin jenne namni kun bare. Hin jenne takka adda waan sooshaal miidiyaa gubbatti deemaa jiru argaa jirtan. Haga bari urummaan irratti duulu deebistee nama akkam kun dandeetti akkam bar diina jira bar. Mina hin nassanu jira lafaa warraati. Maaliif wanni dalaganii xiqqii? Teeknooloojiidhaan keessaa alaan keessaayyuu Oromoo bar kutaa hunda ijaaraniif ta'ii bar. Isin quban qabdin Oromoo kan dadhabni bar Oromoo amma. Xiqqooma yoo arga iyya alabbaye ani hattuu fi jaalaan an nama ajjeesee an nama diiguu jira biyya diigaa jira kan jedhu Oromoo. Dhaqi naannoo Amaaraa saba sablammoota hin dubbatan. Maaliif kan isin hin jedhe? Bada Oromoo akka isheen abbaa keenya otoo gartanii bada sarii bakti jedheen otoo gartanii arsii bara. Ni gubatee bara hayyuu jagnaa bara. Akka godhame akkatti waa itti mul'ame bara. Wallaahi osoo dhagarree wal kaballee silaa qoshaashaa nu keessa dayyuusa kana mana gadhe osoo tolte wallaahi osoo naa tolte gingilchinee dayyuusaaf yartuu bartee yartuu. Saree badduu saree galfunyaan kabalanii sila wallaahi kaaka Jawaar kana osoo bakka abbichuu ilaale kan godhe beektaa qilixxoo galchee ka haga gaafa gartee nageenyi daruutti gaafa sii baay'ee fooqii ajaa'ibaa isaatti ijaaree diinagdee maal barbaadee itti kennu dhumaa kana diinagdee bakka nyaataa dha bara abbichuu mallaqa bara waan biraachi binni waan bututtuu horii qoccoorii gad deemtee qoccotaan wallaahi waan biraan godhe osoo anis taate wallaahi fuudhee hidhaa kaahee deengaddan silaa qilixxoon baasu Jawaariin achuma kaahee qallabee aggaariitti
hoteela galchaa gartee biyya arabaa guyyoo nama yuutu gootu hoteela ajaa'ibaa isaa keessa hidhee qilintoo jira jedhee haa taa'ee ofirraa nyaatu. Jimaa isaa waa inni barbaadu waan gartee itti qocee achitti gaafa biyyi nagaa dabartee waa dangalchan gabbaasan akkanaa kan. Jagna kan guyyaa kana barbaachisu gartee kan yaraa ofii waliin illee morkatu. Kaattuu ofii waliin illee morkatu. Bara akka itti aadaan Oromoo qabdu bara abbeeraa kennatu rabbi isaanii araaramu ilmaan 70 lafa abbeeraan ijoollee lolan guyyaa tokko lolanii namnummaan keenya kan maangos keenyaatti dhufee ijoollee araarsee haaji maaliif gartee ijoollee tana isuma horii akkanatti kaatanii jedhanii ammananii isuma ta'uun itti kaanaan dhagaa jedhanii nama as gargaranii hayyuu waa beekanii dagartee dubbii namaa ta'a dhageen maraa qabaachuun gaarii hattuullee qabaachuun lunnallee beekaallee jagnallee wallaalaallee qabaataallee taajirallee hunduu guyyaa si fayyaddu qabdii jedhan guyyaa guraa hattuullee guyyaatii alaa si galchuu jira jedhan kijibaalleen guyyaa kijibee si galchuu jira goonnillee guyyaa guraa lolee alaa siin galaa jedhan gartee hayyuulleen guyyaa galtee si galtee muree qorambaat alaa siin galaa jedhan waa guddoo irraa bare maraa qabaachuun silaa gaarii ka Oromoo keessaa ammoo dayyuusni keenya kam ta'e beektanii dayyuusa gara hin qabne ka diina si faarsu gartee nama abbaa kee ajjeese harka nu mure harma nu mure nama hadhallee gartee nu ajjeesuu deemu wajjin as gargaleessi duuta. Ka ganda keessaallee isa kajeela as taa'ee gartee as jalallee hin darbu jagna darbu. Akkas taane Oromooti taa'ame. Kamanni sirraa diigamellee hadha iyyitee yoo waa goote badii biraa ofiif fidda akka. Kaabineen ganda keessaa kanaan kaballaan gurra si ooftee badii biraatti dabaltee haqatee dhabda jechuudha. Diigamee manni iyyinaa isin dhufanii diiganii garuu dhaqu shaallanii argattan. Kamanni sirraa diigamellee garuu yoo hadha diidde kaabineen gartee hudduu keessa ol si dhiittee qabeenya qabdu birrii biraa si hiitee mana hidhaa keessa ilmaan kan ta'e irra dararamtaa jechuudha. Diigamee niyyiin eenyu iyyata. Gad dhufu jira mootummaan homaa isa hin dhabdu. Mana keellee hin dhabdu haqatee illee hin dhabdu. Yoo haqaan mana kee bitatte. Garuu namni keenya nama rakkoo qabu waan isin boo'aa baani. Waan isin boo'aa baani. Waan daladdan kanaa shoortikatiin fiddanii lafa gartee shoortikatiin guurtanii adda isinii maan dhagaa kalee akkas nuun jetteen jedhina. Gartee bubboo kennitee fudhattee baala silxaanii gandi kan kee baduu kan ittee fudhattee warri kalee Jawaar faati gartee lidatuun faati bilbilanii warra sanii kennaa kantiibilee fi warra bulchaa gandaatiin lafa hektaara gasii kennaniif gartee ganda keessaa charchaaraa jiran kana warri shaakkisoo warqii achisiistee buna biyya kanaa gurgursiisaa turtee fi ijoollee Oromoo diraaga dalagsiisaa turteef abbaan qabeenyaa gartee gabaa gamanaa olii hidhattee baluu kanatti jettee olii barreessitee fuute ulii bootta. Wanni asii ulii ijoolleen biyya arabaa horii keessanii waa ijaarattan ammoo mala dhaadhaa. Dhugaa jirtu san jechuu gartee osoo balaan isirra hin geenye dhabuu deemtan manallee dhabuu deemtan lafallee dhabuu deemtan baankii biyyattiitii horii seenuu qofa alaa galee yoo jedhame. Isin tanaa boottanii mana dhabee cabsan jettee boottaa waggaa 10 uf duuba gad deebi'anii warri waggaa 10 kana keessa lafa bittan mana ijaartan dinagdee biraa seentan. Maaliif biyyattiin saamamtee jirti Jawaar faati wilii isin amma kana laaltanii koortii addunyaatii miti kan Itoophiyaatti wilii haqxi namaa warqiin shaakkisoo warqiin wallaggaa bunni albuunni guutuun isaa abbootii qabeenyaa waliin seenan ilmi namaa walii gatii kafaluu deema akkanumaan lafan dhiitina qolqollee jedhan sheeyamiin biroodha. Taphaan wanni biyya laaqaa jedhanii lubbuu namaa ajjeesanii fadha. Waliin dhayanii keessaa ba'uu barbaadanii abbaa. Balaa buusanii biyya jeeqanii keessaa baqachuu barbaadan. Garii dhaqanii jiru garuu. Jawaar faatiillee Awurooppaa Ameerikaa marii asumatti deemuu deemu. Garii dhaqanii jirtu. Olu taaltee gadu taaltee Oromoo jala bultaa jedhee dur Tsaggaayee Danda'a na fakkaate. Gara fedhe utaa dhaabbii marka deemuu deema. Lidatu ayyaana irra baradha. Lidatuun gara takka dhaquun qabu jedhee gartee maal jedhe hin dhufaa bichuu keenyatti hin dhufin jedhe iyya baxxa tikkeettallee muraadha ilaala akka tuuga baastu dhiirti. Beekan akkas maaliif badii ofirraa xiqqeessu jira. Takka waggaa meeqaa ol utaalee gadu utaalee akka gaafa mallas hin dubbiin. Mallas ufii hataa miree gartee kaatullee tuba dhiiseetumaan wushaa leebaa jedheetumaan hidhee garafee kabidha ajjeesee dhiisee. Kun akkasii maabbichuu wanni harkarra maree hidhee hidhaa gabbaaseef yoo hidhe qabeenya hedduu bada yoo du'e yoo ajjeese namoota kanneen haqa isaatti bada abii nama akkasii ajjeesee jedhan gartee ebaluunfaa isaa ajjeesee jagna taa'e namni gaafa ajjeesan yoo ati hiite jagna ta'a namni hattuun kara deemtuun marti jagna taati garuu maal godhu jira garii dhaqan hin jiru Itoophiyaa qulqulleessee biyya tana tolchee gaaf kaan yoo akka tasaa Jawaar galuu baate beekkatee galuu baate inni Ameerikaa Awustiraaliyaa Kanaadaa Noorwee keessatti illee hafe intarpooliidhaan biyya saniin dabarsinaa kenni lubbuu nama ganaa fite namni kun qabeenya saamee biyyaa bahe daan dubbiin dhumatti Jawaar kana beekaa itti isaa akka hantuuta bishaan bu'ee jechuudha. Wanni takka biraan jirtu akka waan jijjiirrillee ni beeka garuu yoo danda'e biyya tana diigee rabshaa kaasee ammallee he try the best
Ikanti bat godhuu hin danda'u godhu. No way. Wal utaalte no way. Namni abbichuu qabii bulchuu jiru. TPLF dadhiftee galtee teette gartee. Ka addunyaan guutuun addunyaan Awurooppaan Ameerikaan biyyi guutuun gargaartu mana galtee teette. Homaa isinii godhuu hin dandeenyu harkatti kennadhaa deemaa galaa jetteen Ameerikaan. Because now way karaan takka illee hin jiru jechuudha. Kanaaf yeroo teessanillee gubinaa gartee akka namtichi waraanee gangalattee foon allaatti jalaan balleessini warwaattee haati maqaan balleessini jedhan. Namni amma wuccisee abbichuu waa godhaa fi diigaaf deemu no way. Warri biyya waggaa dhibbaaf onnaa bulchee kunooti raakkiidoo kan taa'ee boo'u jira gartee. Isii galee. Ayyeen hungattinaa waan kennaa jira warroon. Ijoollee adda ofii buukii gurgurachuuf olii gayyaa turiisi. Okay, viidiyoon kun kan dhaabudee bakka irraa wanna godhetu na ilaalu fakkaate kadiroo irraa isinii fuudha inshallah. Addunyaa isin gurgurtaa jirti. Tiriiliyoonii 3.6. Guyyaa daawwattoota kan jaalatamoo fi kabajamoo oolmaa bultiin jechuudha. Ati barnoota Itoophiyaatu rikoordiit oodiyoodhaan sagalee waraabaa sagaleen qurxummii nyaachuu Amaarallee biratti guddoo hin jiru. Maal kan soomaan baratan malee. Leet naayitii irraa eegalee kuma lamoota kana keessa biyya alaa biyya keessattis Oromoon bu'aan qabdu jaarmiin Oromoo waan godhu hoogganni Oromoo maaliin godhu kan jiru kana. Dura isee irraa isin kan dhiifama. Hojii hojjechuu akka danda'u qorannoo guddoo barnoota guddoo waan kana keessa goone. Carraa guddaa goone aarsaa guddoo kafalle. Dongoras baay'ee hojjenne. Ultimately garuu dongora negative plus minus dabalatee outcome isaa gaalamtu itti positive. So sacrifice duty yaaduu godhe. Wantoota baay'ee gahuutti mantee now the final analysis was positive. So waan arra ga'eef illee waan hundaa hin gabbaa jirru. Plus title arratti mire Roma nam hundu bisise. Isa kun marketing. Gabaa gaarii kitaabni nama dubbisiisa. Garuu kitaaba kan keessatti mata duree hin gaabbu jedhu gabaaf illee ta'uu ni mala waan hojjedhe jechuun waan sila godhuu qaba hin qusannee namni fannee cufaa iyyuu godhee jira waan jettu illee ta'uu ni mala. Siyaasaa qabsoo keessatti adeemsa gammagoot keessatti wanni itti gaabbitu hin jira. Wanni si gaabbisiisa jechuun ka kitaabaa dhiisi. Jiru. Jiru. Taateewwan gurguddootu ta'e siyaasa biyya. Nan maaliif duuba deebii ilaalee beektaa? Saffisa hir'isuu danda'a ture. Akkana deemuu danda'a ture. Ultimately duuba deebii itti hojjedhu zooraan jette filannoo yeroo san qabuun har'arra teessee ilaaluun qabdu. Gaaf sanni deebii ilaali fakkeenya gaafa si wajjin wajjin xiqqoo san keessa turre waan hojjechaa turre. Risoorsii nuti namni qaru nama afur nama shan. So we had limited resources. Haalonni biyya saffisaan deemaa jiran. Isn't that limited resources, limited information we have? We did what we had to do. Amma duuba deebitee akkasatti haala qabata haala san keessa osoo of keesse san filannoon san caalaa jiru. Waan baay'ee bareedu kaa'aneetu mun goone. Way ni yaadatta kana yoo goone even news hojjechuudhaaf callifneetu odeeffannoon dhufee barreessine. Lubbuun tokko isaa kan madaa'u ka ajjeefamu gara isa nyaata. Ultimately garuu there is a mission. Dhagaa ammasitti bakka barbaadu. Mission is itti gaafatamaan hoogganaa tarsiimoo baasee hir'isee bu'aa guddisee itti deemuu danda'u qaba jechuudha. It is cost benefit calculation. Sacrifice hin jira jenne nama tokkotti cold itti fakkaachuu danda'a. Gaafa hiriira guddichaa nam kun tokko akkuma lamaa luus goone inni. Dhageette? We actually sat down and calculated that. Dhageette? Because that's my training. I was a commander taking the soldiers to the field. Good job. Harka dhaaf yeroo takka. Good job. Bakka dur baqatullee dhamaanuu tuqe afaan Oromootiin dubbadheef seene beekta. Am commander jedhe ani commander ajajaa waa sadii ta'e. Gaafa hiriira guddichaa ijoollee Oromoo 1,000 haga 2,000 ni finna jennee calculate goone jechuun qopheessi namni haganaa du'uu qaba jennee itti seenne jedhe. Allahu Akbar yaa Rabbi na jaanu baase an keessa jiru. Isin keessa jirtanii an keessa jiru. Wallahi Jawaar Mohammad qara dhee waakkachaa ture. Beekta namticha kana yeroo interview kaleessan I think so waa kennaniif kaleessan na fakkaate. Maal jedhe?
an kumaandara waan san raawwachiiseeti jedhe. Namni 1,000 haga 2,000 ni fidha jennee itti seenne hiriira tokko bar guyyaa tokkooti. Hiriira guddicha guyyaa sadii jedhe. 1,000 to 1,000 to 2,000 1,000 irraa haga 2,000 anaa jedhe kumaandarri waan san godhe akka dhumattuuf ijoollee Oromoo. Kolkollee jalshemeen biroo. Eekaa lubbuun namaa jawaan lubbuu ijoollee 2,000 itti fixuuf sagantaa itti baase kana taisaatiin kunoo Keenyaa keessaa utaaleetiin Awurooppaatti hin taane. Nakabbaban jedhee ijoollee 96 itti ficcisiise. Egaa lubbuu ilma namaa laala. Rabbi biratti lubbuun takka haqaan malitti amantii fedhee qabaatu abbaa fedhee haa ta'u ajjeefamuu yakka guddaa haqaan ala jechuudha. Hinduutii osoo beektu baaftee bara maal jedhanii bara lubbuu nama 1,000 haga 2,000 hiriira guddicha san gubbaatti ficcisiifna jennee akkasi kaalkuleet hagan umachuu qabdi jennee ergine jedha jechuudha. Oromoo dhagaye barri cabsii miti du'i ajjeesin jennee bara ajjeesin miti bara ajjeesa jennee ergine bara ijoollee dhumaa jedhanii jechuudha. Singawun qofti ilmi namaa kaaliqu samaawaatu ardi rabbiin dachii samii uume anaasillee uume akkuma lubbuu teetanaati duutaati. Liidara jedhamu laala qaama dubbiitti isinii dhufaa inni gadaafitu liidar yookaan ajaja jechuun kan dhaqee ficcisiisuu miti. Kan waliin seenee osoo jawaarbeetta waliin qeerroo san waliin dhaabbatee kallattii duraa jiraatee ijoolleen biraa dhumatte yes that is the leader san jechuun hoggana jedhuudha. Starbucks ufiitiif jiruu ufii ooffachaa Ameerikaa taa'ee namni 1,000 haga 2,000 ijoolleen Oromoo ummanni Oromoo haadhumatu iqqidii baasee yookaan sagantaa baasee ficcisiise jechuudha. Akkamitti liidara taataati? How the leader? Liidara akkasii eessaa jedhama? Liidarri rimootaan ajajee nama ficcisiisu addunyaarra dhageettanii hin jiru. Haga ummanni keenya laalaa Oromoonni iyyinuuf ilmaan Oromoo dhumatte sun lubbuu akka kiyyaa keetii qabdi, haadha qabdi, abbaa qabdi, kaayoo qabdi, akkuma nama kamii eebduu qabdi jechuudha. Barattee gargaaru fuutee ilmaan horachoo jiru ilma namaa kamuu keessa qaxxaamuru jechuudha. Sigalee sirraa biloo godhaa egaa durii erge qaata bobbaasee duuddee amma yeroo lubbuutti suura waa inni dubbatee sarii nu gadhiisa. Sirba dhaqanii morma dhokfatan. Mataa keessaa taatu wannan hogganu dirree waraanaatti seensu jira. Dirree waraana san keessatti immoo dhimma dooftaa, dhimma booji'amtaa, hinduuta. Si garas nyaata akka ta'u sun yes. Garas nyaata akka booji'amu sun akka madaa'u sun yes. Ultimately garuu akeeka qabda. Mishin sitti kennamee jira. Mishin fudhattee deemuu qabdu jira. Itti gaafatamummaan hoogganaa gaagama gahu hir'isa. Gaagama hir'isuun dirqama dhabamsiisuu hin danda'u. Kanaaf akka hoogganaatti it's tough job. It's a tough job. That tough job requires tough mentality. Kana kan hojjetamu qabu jechuudha. Itti gaafatamaa dhuunfaatti namantaa. Yes. Waan ta'etti. Wanni tokko hin kaatee jechuun badee itti gaafatamaa fudhadhee fakkeenyaaf uummata Oromootiif sila akkas hin goone akkas godhuu qaba jettee dhiifama gaafatu. Mee tokkuma seeni. Tokkuma. Amma fakkeenyaaf jechuun ani waan namni Bada kadiiroo sodaatiin gaafatu miidiyaa hawaasaa gubbaatti arginu. Ajjecha fakkeenyaaf ajjecha namoota kan warra jechuun sochii qeerrootii walitti qabatee miidhaa dhaqqabee dhaqqabuuf hin dandeenye namni gariyyuu haala siyaasaan uumnee fi yeroo sanitti uumu keessatti waa caaluun du'uu danda'e yookaan ammoo abukaatan abbaan seeraa Abduu Jabbaar Hussein Gammadaa faatii du'anii battee urgeessallee achiin duballee taatullee environmentii kan numatti uume itti gaafatamummaa qabaachuu qaban dursi qabaachuu qabna haga tokkotti itti gaafatamummaa fudhanii dhiifama gaafachuu qabnaaf Akkami uumne. An akkamitti san uume. An fakkeenyaaf sii fi Abiyyi jidduutti laal akkami an uume jedha reefu anatu itti ofii ficcisiisee jedhaami amma dubbii kadiiroo illeen xiqqoo akka ta'an gara toobi kadiiroo maal jettu kadiiroon amma gartee lubbuu namaa kana kaayee namni liidar namni waan takka itti fudhatee deemee fakkeenyaa fi ayijoonni waraanni sun akka dalage fakkeenyaaf amma mucaa ajjeefame duratti jennu kana waraanni yoo ajjeese ajaasantu itti gaafatama. Isatu nama ajjeesellee maaliif aja duuba jiru jechuudha. Yakka dalage lubbuu namaa baddeefu waraana ergite kana bara waraanni dhiifama naa godhaa si deebisa waraana kana yeroo qabattee bobbaatu yoo waraanni sun akka malee dhumate aja itti gaafatama. Markammaan duu deemu kan harkaa qabu ijoollee qullaatii miti. Hogganni sun waraana san yoo lola keessatti
fakkeenyaaf hin lolchiisin lolan barbaachifne lafa duutuu fi agartee lafa waraana istiraatiijii waraana sitaatu jira taane jira yeroo loltu jira yeroo lolle jira ajajaan kunneen kaa'uuf kam qawwee isinii maara bara fakkeenyaaf waraana tokko yoo deemeen lafa irratti inni lolu waraana san lolchiisuu meeshaalee guddaa tiraas dhaqqabu kilaashitu jira lafati gartee sanii loluu hin dandeenye jira madoo fuudhu jira ka du'e reefa fuudhu jira hidhannoo hiiku jira qabeenya waa hunda kana dalaga jechuudha yoo kanan goon itti gaafatama waraanni du'e kana baruu lolee kun garuu Jawaar duuba dhaabbadhee nama 1,000 faga 2,000 fixuu hiriira guddicha irratti barguyyaa takka kun hiriira guddicha qofa irratti 1,000 2,000 ilmaan namaa lafatti haamu jechuudha. Jedhee anatu ajajaan ana komaandarri anaa jedhe kawaan san baasee kaalkuleet godhee agas dhumachuu qaban ilmaan Oromoo xiqqaate 1,000 jechuudha. Yookaan 2,000 yoo ol bahee haga 2,000 yoo xiqqaate 1,000 dhumachuu qaba. Maa dhibban jedhin 50 digdani maan jedhee egaa du'uu murteesse du'uu maa fide ilma namaatiif. Du'uun maa barbaachise injifachoo istiraatiijii kaayisan gubbaatti akkaataa hiriirri sun lubbuu namaa osoo ittiin banne goosisuu danda'a jechuudha. Yoo uummataa biyyaati maaliif lubbuu ilma namaati. Kumni kabaddu kun osoo hadha ijoolleen kun wanni kun injifannoon kun dhufuu baatee dhiigni namaa saree ta'ee badee jechuudha silaa gartee. Haa ta'u wanni amma Kadiroon gaafate maali gartee kan lubbuu namoota kanneenii kaa'ee itti kun horee nu amani lola kana inni kaasu ajajaa ta'u. Namoonni kun maqaa kana dhumatan Hacaaluulleen abukaatoon isaallee Hasan Hussein jechuudha. Warra kana hundayyuu waa'ee gaabbitiif gaafate akkamittiin gaabbine namoonni kun osoo kana godhuu baatteen dhumatuuf gartee erugaa. Wal haasoftanii wal mari'attanii sana rakkoo furachuu dadhabuuni. Jidduu kanatti jechuun akka namni gaban qabatee wanni kun dhaggalattuu fi haalli hin mijanne. Badiin wayyaanee angora dhiisuu qabna turre. Asirroon kas wayyaanee angora dhiisuu qabdanii kan jedhu jiraatu gataa ba'u. Wayyaanee buusuu qabu. Ilaal waraanni bilisummaa Oromoo qawwee qabatee lolaa ture. Qawwee qabatee. Gaafa uummata keenyatti dhufan maqaa keenyaan waraanni bilisummaa Oromoo gadhiiseet biyya keessaa bahee jala. Ummata qawwee akka qaba bar sodaateetiin qaba ummata keenya du'a namni tokko maan irraa du'a yaa waraanni bilisummaa Oromoo ummata keenya ajjeesuu metoonni qabsooneef kan hidhate sun lolee ofii ajjeesee kufee kuffisuuf bilisummaallee ummataa fiduu malee diina waliin ummata ajjeesuuf miti inni garuu maal jedhe hay wayyaanee dhiisuu dhabne laal wayyaanee hidhattee loltee cabsita. Tooftaan cabsita. Waraanaaf waraana wal ergitee cabsita malee sibiilaan itti ergiteeti miti. Seerri addunyaa wanni keettee adda bara koortii addunyaa dhiyaataaf Jawaariin fa'aa barbaadanii bara addunyaa maaliif? Namni tokko nama ganaa dhiisetti. Hadda ifa bahee ofittuu ragaa bahee qaraa waakkataa nama 1,000 laal jalan bara yakka. Rabbi biratti namni lubbuu nama tokko ajje dhagaa. Akkasiin jedhan meeshee kolee naa qabdu. Namni lubbuu nama tokko ajjeese rabbiin kenna. Akka nama lubbuu an uume guutuu ajjeeseeti jedhe. Nam tokko bara. Miskiina waan kan qabne kan loluu sanuu bar amma waraana yoo ergite waraana sharaa islaamaa keessa heera addunyaa keessa nama waraana qawwee bar leenji'ee dura leenjista laal leenjistee akka inni gartee diina jalaa itti miliqu itti lolu itti dhukaasu itti yoo madaa'e hunda gootee qawwee harkeettee ergite bes waraana fudhatee amanee itti dhaqe injifatee yookaan diina ajjeesaa yookaan isa du'a kun ittiin gaafatamtu. Amma kanaaf waraanni addunyaa keessa koligaltummaan argatu yakkatti gartee waraanni waan hin qabne jechuudha. Leenjii fedhiin dhaqe. Garuu nama qawwee harkaan qabne erguun addunyaa keessa yakka. Inni kanaa gabbahee anatu ergee amma immoo maal jechuun jira wayyaanee hangoo irra dhiisuu dhabne. Haus gaaniin wayyaanee hangoo irraa buusuu osoo hanuu ta'e maaliif wanni deemame ilmaan Oromoo asitti waan asiin dura himaa turre tasaatiin wal qabattuuf kan dalagameef wayyaanee waliin muddamsiisanii sheerii mallaqaa seenu. Eega immoo ilmaan Oromoo bakka hundaa fincilee ka'ee kana dhaabuu dadhaban maaliif galan? Wayyaaniidhaan walii galanii aangoorra isin deebina jedhanii Jawaar dubbateera gadda intarbii BBC irratti jechuudha. Mootummaa wayyaanii dimokiraatawaa godhuu irratti deebisan jechuudha. Maaliif Oromoon akka taayitaa dhuftu waan beekaniif. Maaliif Oromoon gara hangoo yoo dhufte hanna dhoorgitii malaamaltummaa guutuu balleestii abbaa qabeenyaa ta'uu hin danda'an. Jawaar barangoof hin deemu baay'ee abbaa qabeenya miliyoonara addunyaa keessa tokkoffaa ta'uu deemu. Ilmaan Oromoo biyya Oromoo gurguratee jechuudha. Kana kaayuun isaa amma Jawaar deemullee. Kun isaa san barbaadu gartee mootummaa artifishaal yookaan mootummaa gara filan oofuu danda'an nama akka Lammaa Magarsaa fa'aa yookaan Gadduu kanneen gubbaa kaanii kaachisu jechuudha magaalatti. Isaan bakka guddaa kaanii hayyuu Itoophiyaa godhanii gartee qabeenya ofii dalagatanii iddoon godhamee fi bashannanee addunyaa keessatti fatara isaanii laandanii nyaata guyyaadhaa yookaan UK yookaan Chaayinaadhaa yookaan Dubaay nyaata galgala bakka birii akkasitti ijoollee ofii waliin
isaan addunyaa keessa deemanii bashannanu sagantaa lafa kaa'ame jechuudha. Garuu dhiigni ilma namaa nama qaba bada'udha. Akka laalanii. Haadha meeqatu yaa rabbi jedhaa jira. Abbaa meeqa yaa rabbi jedhaadha. Lubbuun rabbi bira dhaqxe sun guutuun isii gartee rabbii fi dura dhaabbattee borumaa ajjeefamte jedhanii. Seelee maaliif ajjeefamte? Ibar gaafii jira wallaahi. Lubbuun duute tun maa ajjeefamtee gaafatan? Eenyumatti kaa wallaahi. Seelee. Soo kanaafuu isii tanaa jechuudha. Usuu qabna turre. With reasonable cost wayyaanii buufne. Ce'umsa dhufe. Ce'umsi sun dhufuu dura pilaan waan goone jira. Hoogganaa akkamiititu ce'umsaaf ta'a. Yeroo ce'umsatti hojii maalii hojjetamuu qaba? We put down that. Ati karoora goota. Rabbiin immoo karoora mataasaa qaba. Nama rabbiin fakkaatu. Warra gaafa ani namni kun hin ta'uu jedhuun waajjira kana dhufee inni naaftee callisii. Inni barkadiiroon kasi gaafate waa'ee Abiy akkamii isin hin jenne bara. Lubbuu ilma namaa dhumate kanaaf gartee maaliif hin gaabbinee kitaabicharraa ka'e barkadiiroon kan inni gaafate hin gaabbu maaliif jette lubbuu ilma namaa du'e kun nama gaabbisiisa osoo du'uu baatee jedha inni bakki inni gaafate jechuudha. Kan jedhurraa ka'ee anatu liid godhee anatu nama 2,000 1,400 dhumuu qabaarra dhufee wanni kun maqaa gartee wanni kun ta'eef lubbuun nama ganaa caaluun faallee dhumatte. Wanni kun hambisuun turre kan inni gaafate. Inni maal jechuun jedhamu nama ani hin feene kan bartee qopheessine dhiisanii namticha kana osoo mormi isaan goorra kaanii jira jechuudha. Naan jechaa turetu ammoo garagalee mee fuuldura deebii ilaali. Gaafa nam kan kaalaa kan walitti qabnee konveenshin jennee walitti qabne. Warra wayyaanee kufuun deemtuu jee irraa hafee didetu. Hoggaa jarri jijjiiramtu nu dura biyya dhaqe. Eenyuuni? Alaas hin gaafanne. Biyya dhaqee hoo maal godhe? Wanni garii mootummas. Ka biyya kaalaa gales hin gaafanne. Salloota deebisi. Abiy waan kana dura dhaabbatee yookaan wayyaanii dura dhaabbatee yookaan wayyaanii gargaaree. Takkaa wayyaanii gargaaree isaa jiru Abiy irra hin jiru. Namni wayyaanii illee jiksee abbichuu isiniin. Keessaa hojii dalagamte malee namni tikaa ija dura tokkoffaa wayyaanii nyaatee fite abbichuu. Kitaabni isaa dhaqee dubbisa jawwe. Warri kitaabni abbichuun dubbisin dhaqaa dubbisa. Kaadha ilmaan Oromoo akkana fixanaa muumicha abbichuun nama dahinnatii ture, opereetaraarra ture, ilmaan Oromoo kan silaasu ajjeesan goottiin argatu. Adda bilisummaa Oromoo akkan ajjeefame. Laggasaa Wagii yeroo 20tti bilbilee bara. Keessa taa'ee mootummaa wayyaanee keessa taa'ee Asmaratti yeroo 20 Daawudii bilbilee. Amantaa agartanii Daawudii bilbilee jedhee amanee bara Daawud. Laggasaa Wagii akkan duune yeroo 20 doolar 500 baasee adda bilisummaa Oromoo gargaaraa ture abbichuudha. Jawaar Mamadiin doolara gargaarteedhaan hin gargaaru. Gargaaruu adda bilisummaa Oromoo diina jedhee nama gabbee dubbachaa ture. Nu guutuu diina beekama Jawaar Mamad ilmaan Oromoof qabsaa'e guutuu ani yeroo Oromoon garaana nyaattu jira yeroo barii gaafii natti tolchu. Waan loluu beektan yeroo gareedha. Jawaar Mamad addi bilisummaa Oromoo diina jedhee gabbee dubbate. Oosaa dhaqaa gaafadha oosaa hayyoota Oromoo waliigala alatti ijaaramte jechuudha. Oosaa irratti Jawaar Mamad ifatti addi bilisummaa Oromoo diina Oromooti jedhan. Maaliif kaayoon deemu Itoophiyaa ijaaramu waan deemuuf addi bilisummaa Oromoo uummata Oromoo sabaa sablammoota. Biyyi kun biyya sabaa sablammoota amantii hunda qabdu. Addi bilisummaa Oromoo Oromiyaa fottoosuuf hin deemu. Heeraaf seera addi bilisummaa Oromoo keessatti bara addi bilisummaa Oromoo hiree ofii murteeffachuu haga fottoquuti jira malee ni fottoqnaan jedhu bara heera adda bilisummaa Oromoo keessatti am jaldeessi gariin gabbaas ni mormuu deemu. Haffaznee qoba qabna takka takkatti heera adda bilisummaa Oromoodha. Abbatu nu addi bilisummaa Oromoo qawweetti nama nu bara. Tokkoffaa ka inni haga dhumatti hiree argamtetti karaa nagaatiin ka qabsaa. Yeroo balballi karaa nagaa cufamte qawweetti mana deebi'e. Lammata hoo Itoophiyaa ka jedhu diignee yookaan Itoophiyaa balleessinaa miti ka deemu jechuudha. Fottoquun ka kaa'e uummata Oromootiif miti. Oromoon irraa fottoqan malee namarraa hin fottottu. Hadha gabbaatee waa'ee kanaaf Jawaarii adda bilisummaa Oromoo akka diinatti ilaalu ijoolleen teennaa dhaamee bakka inni takka sinitu yoo arge inshaallah bakka murteessitu ka Jawaar Mohaammed karaa ka deemuutti dabalamee qabsoo Oromoo inni jedhu jiraadha. Yoo irra naa dhufte inshaallah irra sinii kana. Young people, dargaggeeyyii. Dargaggeeyyii kana ikonomii Itoophiyaa. Bakka sallaallee gurraachi kana akkamitti qabsa. Akka haraashee fi harqootaatii maal jedhu hoggaa. Gabee garuu warri barsiisota illee naa hubatanii wal mari'atanii dura murteessanii lafa nama ilaala egaa. Okay nam tokko na ergu doodoo eegime. Sirra yoo jiraate sin ilaala naa ussa.
Be patient. Obsa ka obsi. Tough job. That tough job requires tough mentality. Kara hojjetamu jechuudha. Qabu jechuudha. Hin gaabbu hin marar fadhuun garagaraa bara. Hin gaabbu isa qocha nyimina maarek. Ay qocha nyimin jechuudha altsasatan ijoollee gara siite bala qocha nyim jechuuni. Inshee namu jechuudha. Siyaasa dhiisee osoo hojii dhuunfarraa fookas godhe ijoollee xiyyaa maatii kiyyaa faayyoo xiyyaaf jireenya irra wayyaa godhuu danda'a ture. Garuu sadhiisee kanatti godhuudhaatti qalbii xiyyaaf jechuuf qalbii xiyyaaf itti satisfy kan jechuun fakkeenyaaf qabsoon hoogganaa ture. Qabsoon hoogganaa ture keessatti namni wareegamaa ture. Lubbuulee wareegaman sun gara na nyaatan na nyaatan. Gaafa beektaa namni waan hin beekne malee waan godhuu ture yeroo sanii yeroo sitti beekama tura. Ijoollee halkan toorchar godha bilbileen dhageessisan turan. Dubbattee jirte. Wanni sun gara na nyaattu wanni sun gara na nyaatti. Garuu taphatti hin jiru qabsoo. Laal. Miragaa. Ijoollee Oromootti kan waan sitti illee waan baay'ee kaase. Guyyaan maal gooti olii galtee qabanii kun fixaa jirraa turchi godhaa jira jedhanii ergan. Dhagaa haga waliin dalaguu irraa gabee ilaala. Halkan ijoollee ajjeesan dubbateera waan kana kaa'ee jira jechuudha. Kana keessa duratti dhaban ijoollee turchi godhanii ajjeesan. Ka jala gartee sibiila mismaara qaama saalaatti tumanii waa hunda godhan jawaar wada fiit gifuudhaan hanguree barte ajjeesanii dhageessanii jedhe. Turchi godhanii dhageessanii jedhaan ijoollee ajjeesan ka fixan. Namaa gana garaa jabaatu. Namaa gana armalee. Armanummaa jawaarii maal beektanis wallaahi kitaabarra waan akkanaa katabu. Ilma namaa laal diinni kee bara gara laafin nama bara yeroo ati nama tokko dhanoo as gubbaa garree namni booyaa bara nama gartee yoo namni dararu. Inni kan ilmaan Oromoo ajjeesanii dhageessanii jaabar. Torchillee godhanii akkamitti akka torchi qaban ijoollee tan waan isiin warwaattuuf iyyitu. Inni ganama ka eeggifu jedha odafiiti. Ammoo kitaaba katabaadha. Maaliif eenyu torchi godha beektaa? Haadhaa fi abbootii maatii ijoollee sanii torchi godha jechuudha. Seera addunyaa kanaa keessatti yeroo seenaallee katabdu is yeroo dubbattu mooraalaa itti hojjaan mooraalii namaa jedhanii ilaalanii jira. Wanna namaatiif waa hedduu tarreessanii gakkaanii jiran. Waan mugdala gamee irratti. Namoonni amma feesbuukii kana ilaalaa waan hedduu irraa isa gorka. Maaliif maatiitu argaa dhagayaa ijoollee argaa dubartii ulfaattu argaa namoota gartee onneen isaa dhukuu argaa waa hedduu dhorkan jechuudha. Inti jedhan ammallee wanni tokko dalagame yeroo ati dubbattu madaa namaa hooqaa jedhan. Yookaan ka abbaa yookaan ka obboleessaa yookaan ka gosaa yookaan ka firaa hooqaa jedhanii tuqan. Keessaa yoo akkaataa namni itti dararame itti ajjeefame. Inni maal jedha? Laala. Haga jara namni rabbii keessan sodaadha nama murteessaa jara yoo waan karaa malee jiran. Ijoollee ajjeesan na dhageessaa ajjeesteedha wayyaaniin takka. Torchi ka godhan na dhageessanii jedha. Viidiyoo erganii furaabanii. Maali kun beektaa? Waliin dalaguu isaaniitti inni jedhee jiraasa. Era kaani kana biraan gaabbuu jedha. Nama gurra ofiitiin dhaga'u torchi godhan. Osoo inni dhaga'u warwaachisaa ajjeesan. Dhaga'u hin gaabbu ijoollee sun osoo dararamuu baatteetti gaabbitan. Maqama kitaaba kanaa bara osoo asirraa kaase jawaan. Maaliif dhugaa isaatiin kaayoo isaa bakka hangaate malee ta'u dura yaali malee irraan kaan namni gaafatu hin jiru. Keenya girri isaan jala deemee wada fiiteedhaan bara ammallee kabdhaa torchi godhii ficcisiisii jedhee jechuudha. Jirra. Qabsoo jira. I was a commander leading troops to the field. Komaandarri loltoota fiilditti geessu lubbuun tokko isaa kan madaa'u kan ajjeefamu gara isa nyaata. Ultimately garuu there is a mission. Mission itti gaafatamaan hoogganaa tarsiimu. Wannan hoogganu duratti isiniis dirree waraanaatti seensu jira. Dirree waraanaa san keessatti immoo dhimma doofta. Gaagama gahu inni hir'isa. Gaagama hir'isuun dirqama dhabamsiisuu hin danda'u. Kanatti tough job. Bakka inshallah isinii akkanumatti naaf folcha wannaan viidiyoon qophees play naa gochuu dide naa taphachuu dide bakki an barbaade namni osoo jaalbantiif argitan bakki uummanni akka dhaga'uun barbaade maali Jawaar akka qabsoo kana lafuma warqee itti dabalame kaayoo qabsaa ullee Oromoo waa godhu akka hin qabne hadda afaan isaa irraa ba'ee hadiiroo kabajamoo oolmaa bultiin badhaadhaa. Kitaabota afaan Oromoo yeroo san barraa'anii gaba nuyi afaan Arabaa afaan Singapore dorgommii siyaasaa qottee afaanii hambisuu afaan Ingilishii gootee asoosama opinion keellee barreessuu dandeessa. Transmission of history through
Hawaasa qulqullina kan jennaan dura kitaaba tokko kan dubbisanii dha. Bexxaanaa Hotteessoo jedhama nama Sidaamaati. Waan hojjedhetti itti milkaa'eera. Okay, na fulta akkana asni mashallah. Gadaanadha. Warri afaan Ingilishi waan dubbatu. Filippinsa immoo nam beekutti beekaa kan akka beeku. Ragaa ba'uumii fi asirratti dubbachuun qabdee dubbachuun barbaanne. Maal jennaan kitaaba Jean Sharp 2008 kitaaba sun sammuu hunda qaba. Maaliifii waan konnet gootu jira. Biftuu I feel like mataa kee immoo gan dubbisu gar kanatti kan deema. This feeling gaafa deemtee fiixarra geesse. Nanga itti ilaalaa deemta. Asaffaa Dibaabaa walaloo irratti. Okay, na fulta ifama. Waan kitaaba na fulta akkasumas sinima waan tan irra sinitu maal jedhee qabsoon Oromoodha Jawaar Mohammad akka inni qabsoon manaan bahin karaa irraa qabsoo nama soosarraa isin dhageessaa isin himee bareedduudha. Lafa kaayee jechuudha. Maaliif wanni kuni waluma ka'ee qabsoon Oromoodha akkana taate waggaa 50 maalii godhan jedheetuma ol ka'eetti dhufee jedha. Namni tokko qabsaa'uu dura ufii qabsaa'aa ta'uu qaba. Hoggana jedha amma Jawaar. Liidaraan jedha. Liidarri hogganni tokko biyya hogganuuf tokkoffaa yoo xiqqaate jechuudha waggaa 10 yoo xiqqaate sanochoon yoo nama hin qabaatin wanni durfamsuun jechuudha. Waggaa 10 waan san keessatti hirmaachuu qaba yoo xiqqaate jechuudha. Yoo xiqqaate ati uummata sossoostee amma gabbaaftee waa godhuu dhiisi. Ajajaa waraanaa Saglii jechuun fakkeenyaaf abbaa Saglii nama sagal namni ajaju nama muuxannoo lola keessatti ibiddaan qormaatamee kan rifanne lola keessatti ka gartee bitaa mirga laalee waa adda baafachuu danda'u kan namaan gartee obsa qabu ka gartee nama kana hubachuu to'achuu danda'u nam sagalan sana yookaan Sagli abbaa Sagloon Asir Alaqaadhaan kan jechuudha. Asir Alaqaan kun nama akkasiisan tahee nama itti gaafatama namoota san yoo madaan fuudhuu danda'u gartee lolchiisuu danda'u lola keessaa baasuu danda'u ka biraan dheessin ka ofii qawwees qabatee seenee loluu miti ka lolchiisu namoota akkasii ta'a jechuudha. Kun maaliif filatama? Lola keessa duraan lola keessa ture leenji'ee lola keessa ture lola keessa gartee jabinni isaa mul'atee akkasiin fidanii ajajaa guddaa jechuudha. Nama sagalii bar nama sagal qofa kun nama 27 ammallee ajajaa biraa ta'a. Kun wagamii waggaa 5 waggaa 10 akkasii oliiqa. Nama xiqqaa barkuun qobaadhu nama 100 kumaami paartii miti. Namni waan takka hogganu uummata Oromoo bakka bu'ee qabsaa jedhu kun bar namoota jagnoota ajajoota waraanaa gurdaa warra siyaasaa beekuun bar qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessa waggaa meeqa fitanii. Takka waraana fuudhanii biddan naqanii ficcisiifne uummata Oromoo ficcisiifne. Maaliif ni ilaalan? Uummata gamtu uummata dandeettii akkamii qabna maal harkaa qabna? Bar cabsitee ittiin baataatti diiddee uummata fixxee garuu lubbuu uummata kanaa irraa gaafatamnaa beekan jechuudha. Jawaar qabsoo adda bilisummaa Oromootiin manaa bahe neebar. Kana himnee jirra. Dhugaatii na gabbaasee boruu sinii fi daaqa jeelchee achi sarara dubbachuu turraa bareeddi. Qabsoo manaa bahe neebar. Amma maal jedha yeroo garii abaa'oon na barsiifteet oppiidoon na guddiftee jedha. Garuu bakka nama dhabe kana gubbaan maal jedhan namni jalqaba na barsiisee qeesii jedha. Jalqabu malaal. Jawaari maaltu mana qeesii geesse jalqaba? Jalqabuma maaltu mana qeesii geesse tokko. Ilmoo musliimaatti quraana qaraa madarsaa dhaqa. Achii barate takka. Achirraa dhufe abaa'oon na barsiiftee jedha Oromummaa. Oppiidoon na guddiftee jedha kijiba. Abaa'oon isa barsiistee illee hin jirtu. Qabsoo Oromoo illee takka. Jawaar akka itti beekamu gabbaan barbaade seenaa guutuu gabbaafna lafa jiraachuu seenaan Jawaar Mohammad. OMN irratti qabeenyi waraabe. Rabbaashii nama gattee adda iskuula keessatti mataa guddisee deemuu namoonni godhaa ture jechuudha sanii galee. Ari'amee Hadaamaa haga Asallaatti deemaa ture. Waraqaa tokko inni baasee dubbisee barsiisaan isaa akka inni kaadha inni Oromoof qabsaa jedhee inni deemu jechuudha. Sagalee kamaal jedhu barsiisaa kiyya eega gartee waa'ee Ingiliffaa afaan Ingiliffaa kana irratti barumsaa irratti eega bakka biraa ga'e dhugaa isaa san argaa inni lolee iskuula keessaa naaree na tumee wanni jedhuuf jiraachuu siigale. Maaliif kana mara keessa dhandhe? Jarana yoo qabsaan karama deemu karamaa dhufee qabsoo Oromootti dabalamee ilumaa hayyu gootan jala deeman taate biyyi baddee jechuudha. Nama kanaa kana gartee waa takka harkaan qabne haadha gartee waa hunda waliin cambu kanatti fuudhanii yoo biyya kennan ilmaan Oromoo jala oofan biyya bada. Hadha wareegamni biyya keessatti milishaa inni poost ilaala.